Nabi alayhi salaatu wassalaam daa'ima akkamitti akka guddisan, akkamitti guddisuu akka nu ajajan, hariiroo daa'immanii fi abboota jidduu jirtu akkam ta'uu akka qabdu, namni ijoollee akkamitti dhiheessuu akka qabu, gaafa ilmoon Duyda haadha fi abbaa keessa jirtu dhiyoo bishaan taatee jirturraa kaasee gaafa ilmoon gadaameessaa keessatti ulfa taatee jiraatturraa kaasee ilaa dhalattee ilmoon sun amata 10 geessutti asii gadi qaraanee dabarsine juuza san jechuudha. Akkam godhu akka qabu namni. Guyyuma dura haadha walitti dhufuu akkam ta'uu akka qabu. Guyyuma dura fuudhaa deemuu akkam ta'uu akka qabu. Ilmoon garaa haadhatti osoon argamin duratti akkam ta'uu akka qabu. Eegasii hoo eega dhalattee hoo Maaltu eega dhalattee barbaachisa? Azaanatti azaanurraa kaasee aqiiqaa irraa qaluu fi maqaa baasuu fi haadha bareedduu ijoolleef haadha nagayaa haadha iimaana qabdu filuun oduun fuune duraa'u waan akkana fakkaatu deebisaa kenna kitaabni kun. Waan ijoollee amata kudhanii gadii kitaaba asii gaditti qaraane keessa dhume juuza asii gadii irratti. Amma amata 10 irraa ilaa 14 ijoollee jidduu tana jirtu akkam godhuu akka qabu abbaan. San laalla asii ol haga hafe jechuudha. Kitaabni kun gara hundaanuu baratamaa ture hordofamaa turellee. Online illee ni dhaggeeffama. TV Islaama irratti galgala sa'a 3 irraa dhaggeeffamaa ture booda afurii jijjiirame yaada ummataatiin nama hedduutu hordofaa jira. Jijjiiruu waan hin taaneef darsiin tun. Darsii namni hedduun hordofaa jiru waan ta'eef asillee wayita dhufnu isuma kana bakka itti dhaabame irraa itti fufuuf dirqamne jechuudha. Nama amma ilmaan lafaa qabu edanumarraa galee itti dalagaa'u. Kitaaba kana warra waan dhagaye ammumatti dalagaa deema galeetu hojiirra oolcha. Namni immoo ilmaan hin qabne haganaa kajeeluus qophaawee miimoorii isatti waraabee waan kana gaafasiin eeggata. Gaafa fuudhee horeen eeggatee akkasii ilmaan guddisa jechuudha. Hunda namaatifuu baroo barnoota jechuun hunda namaatifuu waan babbareedaa tu kitaaba kana keessatti asiin dabree ture. Insha Allah umrii ijoollee wajji waan deemaa deemuuf hanga hafes waliin ilaalla yoo Rabbi fedhe insha Allah. Waan nabiin ufii sallallahu alaihi wasallam akka isin isaan ufii ilmaan itti guddisan qofa osoo hin ta'in qaceelfama isaan namaaf kennan akka itti guddifnu hujii isaaniitiin ta'us haasawa barsiisa barsiisanilleen ta'us qaceelfama isaan ummata fiitiif kennan ijoolleen islaamaa akkam ta'uu akka qabdu Waan san hundaa'uu deebisaa kenna kitaabni kun. Sanirraa Nabi alayhi salaatu wassalaam abbaa fi ilmaan jidduu hariiroo jirtu bareechan. Waya'muruhum waya'muru ahliihim biixcaamihim wa kiswatihim mimmaa yaxcamuuna wa yaktasuun asirraa kaana yoo Rabbi fedhe. Abboota ilmaanii ajajan Nabi sallallahu alaihi wasallam barnoota kennan. Barnoota kennanii ajajan abboota. Ilmaan keessan waan ufii nyaattan irraa nyaachisa. Nyaatuma ufii nyaattan nyaachisa. Uffata ufii uffattan uwwisa. Namni maatii qabu yoo uffannillee wal dhabe nyaanni waa wal hin dhabu. Gaa nama tokko tokko hadaangaa cabsee ijoollee wama arge mana dura buusee ofii hoteela irraa jabaa dhaqu yoo jiraate namni aqlii hin qabne tokko tokko ni jira. Nama akkasillee barnoota akka tahu jechuudha. Ilmaan waanuma ufii nyaatan nyaachisan, waanuma ufii uffatan uwwisan jechuu nu barsiisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanni ilmoorraa abbaa jabduun jirtu. Waan ufiin uffannellee uwwisuu fedha. Dhaloota uumaa kana Rabbiin abbaa akkasii uume. Abbaan waan ilmoorraa qusatullee hin qabu. Abbaa tokko tokko haa aadaa ummataallee cabsee waan beekamu kanallee cabsee kana hunda bira dabree shiftaa ta'e yoo jiraate malee abbaan waan ilmoorra jabeessu haati waan ilmoorra isitti jabaa hin qabdu. Akkasuma barnoota kennanii qajeelfama kennan. عن عبادة بن الوليد ابن عبادة بن الصامت قال خرجت مع أبي وأنا غلام شاب عبادة ابن وليد بن عبادة بن الصامت عبادة بن الصامت صحابة نبي صلى الله عليه وسلم mucaan kana immoo akaakoo ta'aniif Guyyaa tokko abbaa kiyya Waliid bin Ubaadaa ibn Saamit waliinin gabbahee jedhe. Akkuma ilmoon takka abbaa ofii wajji guyyaa takka takka baatu abbaa kiyya wajji bahee jaarsa tokkoon walitti dhufee jedhe abbaan kiyya. Nama jaarsaa tokkoon walitti dhufe. Mucaan waan maqaa isaa hin beekneef akkuma jiru sanitti nuuf dabarse barnoota kana. Abbaan kiyya nama tokko jaarsa tokko walitti dhufe. Jaarsi kun marxoo takkaa fi waan akka shaal takka uffata. Marxoo qabaa shaal uffata. Mucaan isaa ka isa wajji deemus marxuma akkasaa jaarsi qabuuti fi shaaluma akka inni qabuu qaba mucaanis. Kanan argee jee mucaan abbaa kiyya wajji goga baane jaarsa akkanaa tokko argee jee. Kana mucaan dafeetuma sayaadeeroo jeen jaarsuma kanaan jaarsuma keessummaa kanaan ijoolleen jajjabdu garii. Yaadeeroo. Maaliifi huccuu tana huccuurree wal fakkaati ta mucaatii fi ta jaarsaatis huccuun wal fakkaati. Maaliifi huccuu tee tana takka fuutee mucaa kanaa kennitee tasaa san takka yoo irraa fuute ati walitti kombileeta sii taati jeen. Bar huccuu gosa gosaati amma ta'u uffatan marxoo fi shaal adda adda. Yoo shaal kana mucaa kennee marxoo san fuudhe tajaarsaa kombileeta taatiif. Akkas yoo goote hoo maal qabaa jee huccuun mucaan yaada gaafate jaarsa kana. Maaliif akkana goote woma akka ofii uffattee mucaa uwwiftee. Jaarsi kun abbaa kiyya irratti achi deebi'ee abbaa kiyya dubbisee ilma keetii jeen. Ee ilma kiyyaa jeen. Mataa harkaan akkana na haxaawee qalbii cabsuun fedhan ilmoo qalbiin cabsan nama yaada kennate mucaa sun bo'us nama guddaa dubbatta. Adaba hin qabdu jee abballee loluu hin qabu innillee loluu hin qabu mucaan yaaduma kenne waan balleessu hin qabu huccuun tun akkana sii bareeddii jee bara mucaan kompileeta sii taati jee bara. Jaarsa kana mucaa jaarsi kun mataa na haxaawee jedhe mataa kiyya na haxaawee baarakallahu fiik rabbi rabbi barakaa si haa godhu yaa abbaa jedhe rabbi si haa guddisu jedhe mucaa kana. Ashhadu la sami'tu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam ragaan baha Nabi Muhammadin dhagaye kaju'u sallallahu alaihi wasallam at'imuuhum mimmaa ta'kuluuna waksuuhum mimmaa taksuun waanuma ufii uffattan uwwisaa ijoollee teessan Waanuma ufii nyaattan nyaachisaa ka ju'uun dhagaye nabi sallallahu aleyhi wasallam tanaafin akkana godhee jedhe tanaafin godhee jedhe hadiisa sanitti dalaguufin godhee jedhe yaa ilma obboleessa kiyyaa jeen mucuma xiqqaa kana bareedee deebisaa dheeraa Yaa ilma obboleessa kiyyaa dhihaabu mataa'i duniyaa ahabbu ilayya wanni jiruu duniyaa jaan mataan dhabamuu siitu irra naa wayya aakhiraa tiyyarraa waa xiqqo narraa fuudhurra jiruun guutuun baduu naa wayya. Hadiisa kana dalaguu dhabee ammaas ani waan irra bareedaa tokko godhadhee hadiisa kana faalleessurra jiruun duniyaa tun baduu naa wayyaa jedhe. Ilaa daangaa kanaa qaceelfama nabii fudhatan sallallahu alaihi wasallam. Wanni Rabbi har'a nuti nu harka diin jiraachiseef warra gaafa san nabitti aane santu warra jabaadha. Odoo warri sun warra akka keenyaa kana taate amantiin akkuma isiin taatu Rabbumaa beekaa beeku. Maaltu nama kanatti as dabraa nama yaachisaa beeku. Jarri sun jara jabaa itti cichan waan ta'aniif Abu Dardaa gabricha isaa ilmaa uumee beeku. Zamana dur gabroonnis ni jira. Ilmaa uumee gabricha isaa suufa ofii uffate gabricha uwwisee deema guyyaa tokko. Suufuma akka ofii uffate gabricha isaa uwwisee waliin deeman. Kana namni itti dhufanii maali janiin yaa Abaa Zarri maali haalli kanaa janiin waadaan jirre fiddee ilmi kee gabrichaa fi atis huccuma akka tokkoo uffattanii. Jennaan hadiisuma kanatti fide sami'tu Rasuulallah sallallahu alaihi wasallam khadamukum khawalukum warri isin kaaddamu kun obboleeyyan keessan rabbumaatu tokko kaaddamaa godhee tokko kaaddamamaa godhe tokko hojjechiisaa godhee tokko hojjetaa godhe kanuma kanaaf tuni hayaatu duniyaatu akkana jiruma duniyaatu akkana garii keessan gariif kaadima goonee jee waja'alnaa ba'dakum liba'din sukhriyan jee bar Namni walitti haajama jiruu wajji jaaran. Maaliif akkana goota kaadimni keessan obboleeyyan keessan. Man kaana akuuhu tahta yadihi namni obboleessi isaa tokko tajaajila isaa jala jiru jechuun inni irraa gaafatu ammoo inni tajaajila isaaf kennu isa kaaddamu namni akkanaa isa bira jiru waan ufii nyaattan irraa nyaachisaa, waan ufii uffattan irraa uwwisaa, hujii isaan hin dandeenyetti hin dirqisiisinaa jedhe. Shuuf qaceelfama jiruuti beek. Hujii humnaa olitti hujii humna isaatii olitti gabricha san hin dirqisiisinaa. Yoo hujii humnaa olitti dirqisiiftan gargaaraa jedha. Yoo dirqama ta'ee hojii sana hojjetu qaba jettan gargaaraa jedha. Akka fedhetti haa bahu jettee waan kana waan ulfaatu tokkotti hin ajajin jedha. Kana barnoota kenna. Uummanni sun warra yeroo sanitti gabroota jedhamee Nabi sallallahu alaihi wasallam xiyyeeffannaa itti kennanii akka jarri sun bilisoomu taasisan karoora hedduu lafa kaayanii Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni obboleessi isaa isa bira jiru waan ofii nyaatu haa nyaachisu, waan ofii uffatu haa uwwisu. Hojii isaan hin dandeenyetti hin dirqisiisinaa jedha. Akkasii beeke namummaadhaa beeke insaaniyyummaa jedhanii. Nabi alayhi salaatu wassalaam haala bareedaa irra wa innaka la'alaa khuluqin cadiim jedheen Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Qajeelfama bareeda irratti akka jiraannu barbaada. Idaa jaa'a ahadakum khaadimuhu bita'aamin. Namni nyaata hojjetu tokko tokkoo keessaniif nyaata hoggaa fide. Jala dhaggeeffadhu hadiisa kana si fayyada. Ijoolleen meeqa guyyaa sambuusaa affeelaa ooltee nyaata godhaa ooltee firii takka osoo irraa hin qammasne fiddeetuma isin bira qofa kaa'uun qaceelfama amantitti waan sirraa'uu qaburraa hin beeku. Kaadimni keessan wayita nyaata isinif fidee dhufu uf wajji teessisaa nyaachisaa jedha. Kaadimaa beeku. Namni hojjettuun bakka hin jirre wayii jira. Manni jira dhawaa kun hojjettumaan dhaabbataa qaba. Akkuma namni humna walirra qabuun mana hojjettuu lama qabu, ka sadii qabu, ka afur qabu. Ilaa darajaa sanitti jira namaa jira mana kana. Manneen kun namaan dhaabbata. Warra tajaajila kennu hojjetee jiruu ofii jiraachisuutu jira. Warri kuni nyaata bilcheessee hogga fide uf wajji nyaachisaa jedha. Teessisaa uf wajji nyaachisaa jedha. Intalti sun haadha manaa wajji faxaruu qabdi. Maali rakkoon bakka kana jiru? Dubra mana san jiru wajji faxaruu qabdi. Yoo akki sunilleen isin hin mijjaawin liqimsaa takkaa fi lamallee taatu afaan kaayaaf jedhan. Oow'a nyaata saniiti fi lifaatii san jara santu itti aane, oow'a fi nyaata rakkoo bilcheessuu fi bukeessuu fi rakkoo san isaantu itti aane, liqimsaa lamallee ta'u afaan kaayaaf jedha. Qaceelfama kana barsiisan jechuun Nabi alayhi salaatu wassalaam hariiroo eegan nama jidduutti jechuudha. Akkuma kana gabroota nu jidduu jiru kanas gabrootas khaadimas ilmaanis hariiroo jiru. Jiruu duniyaa mataan dhabuutu jira. La zawaalu mataa'i duniyaa jiruun duniyaa mataan dhabamuutu jiruun tiyya sun aakhiraa narraa tuqurra jirumti sun mataan dhabamuutu irra naa wayya. Shufi wanni kun amma hogga laalu waan hagas hundi ulfaataa nutti hin fakkaatu beeku. Waan ofii uffatan irraa ijoollee uwwisaa, waan ofii nyaatan irraa nyaachisaa hoggaa jaalu. Wayi waajiba gurguddaa akka salaataa, soomanaa, zakaa, diin akkasii mi bara. Sanumaa'u aakhiraan kiyya tuqamurra jiruun duniyaa mataan baduu na wayyaa jedhu. Mucaa kanaaf hime jaarsi kun. Hogga kanaan yaa abbaa kiyya jeen yaa abataahu man haadha rajulu jee mucaan eenyu jaarsi kun jeega amma mucaan haasawni deddeeme jidduu jaarsi kun eenyu abbaa kiyya jennaan qaala abul yusri ka'ab binu amrii jedhaniin jedhu abbaa yusri ka'ab binu amrii jedhamaa jaarsi kun jeen qaceelfama nabirraa fuudhe san jaarsi kun fanzur akhi Mee laali qaceellotti. Akka itti nabiin keenya bololan sallallahu alaihi wasallam akka ati ilma kan kee nyaata keetitti sharraysiif. Uffata ufii uffattutti sharraysiif. Lubbuu tee qofa yaaddoytee ilmoo tee akka hin daganne. Ufuma leellisuun akka ilmoo sin dagachiifne Nabi alayhi salaatu wassalaam qaceelfama kana kennaniya. Warri nu dura dabre sahaabas tahee warra salafaa jennuun kun. Warri kun immoo akkam takka sunnaa Nabi Muhammad irraa dhagayan sallallahu alaihi wasallam itti hojjechuudhaaf hammam takka akka xiyyeeffannaa kennanillee baranne asumarraa. Waan isaanirraa dhagahe san odoo waan tokko irraa hin hir'isin jaarsi nuti dabarsa. Nutillee irra dabarsaa jira. Ganallee hanga qiyaamaan dhaabbatu dabraa deema wanni kun. Dabraa deeman dhaabbatu. Akkas jedhaniin guddisarraa tokko jechuudha. Ilmaan wajji nyaanna, uma ufii uffannu uwwifna, uwwifni ilmaanii, nyaachifni ilmaanii silaa nama hundarrattuu waajiba, nama ilmaan qaburratti dirqama shari'aan isarratti goote, hariiroo tanaan ilmaan guddifna jedhaniin. Wayad'uuhum linnawmi almubakkiri ba'da salaati al-ishaa. Kana nu barsiisan ammas. Salaata ishaa'ii booda ijoolleen akka yeroo rafuu qabdu. Ijoollee qofaa miti. Namumti gurguddaan maslahaa yoo bu'aa tokko ka duniyaa yoo bu'aa tokko ka diin waan lamaan kanaaf malee halkan taa'anii akkanuma fixuun akka maanaan qabdu. Ilmaan keenyallee barsiisan. Nullee barsiisan. Nama guddarraa kaasanii hanga xiqqa barsiisan. Kaana yakrahu nawma qabla al-ishaa'i wal hadiisa ba'daha. Isaan Nabi alayhi salaatu wassalaam subii ishaa'ii odoon salaanne rafuu hin fedhan. Irraa nama dhoorka. Namni hirriibni nama namaan kutee ishaa'iin nama dabra jechuudha. Osoo ishaa'iin salaanne rafuu dhoorkan. Kuni xiqqaa fi guddallee hunda qaceelfama isaaniiti. Barsiisa isaaniiti sallallahu alaihi wasallam. Nam tokkoree halkan namni ni rafa. Osoo ishaa'iin salaanne yoo rafe ka'uu dhabuu isaatu mala. Kanaaf dhoorkan. Ishaa'ii akka odoon salaanne namni hin rafne. Gaafa garii jiruu isaanii keessatti jiruu isaanii keessatti salaata ishaa'ii humna namarratti hin deeman salaata ishaa'ii yoo namni jam'aan dafee dhufe Dafanii salaatanii namni warra ooyiruu fa'aa jira, warra qonnaa jira, warra beeyladaa jira. Akkasi sahaabaan warra Madiinaa kun qotee bulaadha akka jirutti beeki zamana sana. Warri kun ooyiruu tura. Takkaa'u beeyladaa odoo naanneessuu namni tura. Ishaa'ii humna isaanii laalanii salaataniin isaan sallallahu alaihi wasallam. Yoo namni yeroon dhufe yeruma isaan salaata. Yoo namni booda'aan ni eegan. Gaaf tokko salaata ishaa'ii booda aansanii halkan hedduu deeme jedhan. Namni masgiida keessa jirullee mugee, dubartiin muydee, ijoollee xixiqqoon fa'aan raftee jedhan. Haajaa takka takka gizee nama mudatte akkas nama gooti. Umar lallabe jedhan as-salaata yaa Rasuulallah jedhaniin. Salaanni deemee jira yaa ergamaa Rabbii jee Umar. Naama sibyaanu naama nisaa'u wa sibyaanu jedhaniin. Ijoolleen rafte, dubartilleen rafte je'aniin. Nabiin gabbahanii salaataaf hogga dhufan. Innahu lwaqtu lowlaa an ashukka alaa ummatii. Silaa yeroon ishaa'ii ta dhama qabdu yeroo tana jedhan. Ummata kiyya irratti jabaatti jeetiin sodaadhe malee toora sa'aa 4 fi 5 ga'e beeku. Silaa yeroon ishaa'ii ta dhama qabdu silaa tana jaa. Laakiin ummata kiyya irra jabaattiifin sodaadhe jaa. Yeroon akkasi salaate. Hadyiin isaanii akkana ture. Ammoo ishaa'ii dura rafuu joollefillee hin hayyaman nama guddalleef hin hayyaman. Haasawa dheeraa ishaa'ii boodaa. Waari'uu waan jaan yoo atooraru moo atoorarri kun ka manguddolleen keessa jira. Inni waarii waari'uu waan jaantu jira. Ni waarina jechuun halkan xiqqochi oofuu jechuudha. Kanuma kana isin warra magaalaati moo warra baadiyyaati? Waari'uu ni beektanii? Waan warri waarii haasa'u ijoolleen waaree haasoytii jedhan. Yeroo waaree yeroo ganamarraa sa'a 3 fi 4 tun waaree loontu waaree gala. Aananii elmama. Waarii jechuun ta halkanii san. Manguddoon warri hoggaan waa haasa'u yeroo wali galan jaarsaa fi jaartinis wali dhufan yeroo kana bobba'anii wali galan galgala waarii haasawan. Ijoolleen ammoo ijoolleen mana fakkaatti jechuu beeku. Ijoolleen manuma keessa guddattu fakkaatti. Yoo jarri waari'u sun kheyrii waarii ijoolleen waaree kheyrii haasoyu. Yoo warri waari'u sun sharrii waari'e immoo ijoolleen waaree sharrii haasoyti. Ijoolleen mana keessaa gabbaatee fakkaattii beeku. Uffatattis, filatattis, haasawattis, adeemsattis ilmoon manarraa baate fakkaatti. Hin dogoggorin. Manarraa baate fakkaatti. San calaqqifti ilmoon. Waan haadha fi abbarraa waraabin bakka irraa fiddu hin qabdu. Ishaa'ii booda hirrii haasawa dhoorkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haasawa akkam ufillee haasawan zaman tokko waa'ee shu'uuna Islaamaa, waa'ee duulaa, waa'ee rakkoo ummata Islaamaa haasawuudhaaf Abii Bakrii fi Umarii wajjiin Rabbi isaanirraa haa jaalatu waari'anii turanii beeku. Ilmii qara'uuf, qu'atuuf, kanaaf qu'atuudhaaf dhimma wahii tokko dhimma muslimaa yoo dhimmuma dhuunfaa dhimma maatii tokko ishaa'ii booda waan san furmaata godhuuf yeroon tee yoo achi deemte sunumaatiimi yeroo immoo akkanumatti salaata ishaa'ii booda haasawaan tapha faayidaa hin qabne Waanuma guyyaa afaan kaayataa oolan galgalas itti diriirsanii ilaa halkan sa'a jahaa fi kan achi dhawanii booda subiin akka hin jirre galgala dhiibban galgalaa sun subii dhawa. Hirribni galgala yeroo rafan subitti nama kaasa. Galgala achi dhiibuun ammoo subii dhawa. Qajeelfama akkanaa daa'imaaf ijoolleefis kennan. Ijoollee meeqa ta'a? Halkan guyyaa jirjiirratte. Guyyaa immoo halkanii jijjiirratti. Tuulaa beeki namni akkasii. Ani hoggaan deddeemus nama hedduun arga. Baqataa hedduulleen ziyaare bakka baqataan jiru. Baqataa halkanii fi guyyaa wal jirjiire. Halkan sa'aa 12 booda isaa bari'u. Ganama immoo subiin hoggaa silaa namni salaatu san isaaf halkanaawu. Hedduun beekaa beek asillee numa jiraa beek. Namni oduma jimaa alanfatu halkan bulee ganama gachiisu tuulaa na kijibsiis deem laal. Gareenis ta'ee dhuunfaanis ta'ee jechuudha. Warri kun hayaatarraa gale odoo jiruu hayaatarraa gale. Namni yeroo akkam hojjeta? Yeroo tam dalaga namni hojii? Guyyaa. Namni guyyaa eega ganama hirriiba itti hidhe asrii isaa 12 lafaa ka'u. Aalamarraa faallawee barammeen. Yeroo namni wal keessa bobba'ee wal keessa faca'u yoo yeroo tami? Guyyaa. Guyyaan jiru namtichi kun. Galgala isaa fi gareen isaa ija haxaawwatanii galgala wal barbaadan. Halkan ka waraabessaati, halkan ka jinniiti jee uummanni kiyyaa beeke dur. Halkan ka waraabe, halkan ka abbaa qabu jaa. Haati keenya akka ta'e, kotta gala halkan ka abbaa qabu jaa. Alaa nu galchan halkan abba qabaa jaa. Haalli kun akka nama tokko mudanne fashala jedhaniini kun. Fashala dargaggeessa yoo ilmaan ummataa mudatu. Ilmaan halkan qaaxiraawu ka guyyaa rafu akka mudanne nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam dhoorkan ishaa'ii booda ajandaa haasawaa cufan yoo rakkoon nama mudatte malee yoo namni sirraa dhukkubsate dirqama nama sana haakimatti hin fiide as fide yoo namni cimimmuu qabu dirqama haakimatti hin fiide yoo ollan dhukkubsate dirqama deemtee ishaa'ii fi kana qabu sun rakkoo ummataati jedhanii sun haajaa alammoo akkanuma waa hadheessumaa jecha fa'a mee abbaa isaa hadheessa wanni kun mee ani waan isin gaafatu Abbootiin alanfattee nutis alanfanne. Takkumaa nama waan kana keessaa waa baase meerkuurii wayii arge takka dhageessanii beektu. Mee daanguma guyyaa sanitti firraa dhiisaa akka wanni kun halkanittis dabree dhiibbaan goone jiruun namaa ni laaqamti jiruun. Namni wahiif asirratti uumame bilaashii namni duniyaa tanarra kagan dhufe. Haala ufii fooyyessee qaceelfama kana jala deemee ilmaanis qaceelfama kanaan namni TV yoo mobaayila goraa goru TV la TV illee dulloomee amma kan manguddoo ta'aa dhufe wanni irra xixiqqootu irraa bakka bu'e oduma waan kana naanneessu namni halkan kana fixee halkan ishaa'ii booda ajandaa kana ha duniyaa tana guutuu waliin geesse goraagortee fixxee san booda gama hirribaa deemtu hulaa tanallee cufan nabi sallallahu alaihi wasallam ni beekanii bar ni beekan waan tahuu deemullee rabbiin ni barsiisee beeku ummanni isaa akka hamtuu mudannee qajeelfama kana kenna namni waan faayidaa hin qabne irratti yeroo isaa akkam finne Wanni nuti hojjennu waa lama fayyaduu qabdi. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Waa lama fayyaduu qabdi. Yoo duniyaa teenya, yoo akhiraa. Waan lamaan kanarraa bahe yeroo itti hin kennamu. Wanni nan amma hojjetaa jiru kun takka ammuma duniyaa irratti na fayyadi. Halaali, haraamii miti, miidhaa namaatii miti, cubbuu miti, na fayyada, faayidaatii gata duniyaa. Yoo har'aaf faayidaa naan qabdu boruuf Rabbi bira faayidaa naa qabdi. Wanni kanaa ala maa laa ya'nii janii waan nama laalchifne jechuudha. Min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa ya'niihi. Islaamummaan namaa bareedde uga ja'an namtichi waan isa yaachifne dhiisuudha ja'an. Ijoollee ilmaan akkanatti nabi qaceelfama nuu kennan. Wayufarriqu beynahum fil madaaji'i ijoollee bakka hirriibaa adda adda godhaniif. Wayta ijoolleen ama 10 geeyse jechuudha. Ijoollee ama 10 geeyse hirriiba keessatti adda baasan jechuudha. Fi sinni al-caashira uffata adda uffata tokko jala wajjin raftu ijoolleen jechuudha. Ijoollee amata 10 geeyse Dhiirallee haa taatu uffata tokko uffattee kumbuluma tokko jala namni afurii fi sadii yoo namni lama uffata tokko jala akka irraa. Dubra yoo ta'e durumaanuu jalqabumarraa'uu dubri bakka dhiirti raftu hin rafu obboleeyyan illee maan taate akkasuma mi'a kiyya obboleeyyan fedhee haa ta'u dubri jihaa qaba dhiirtis jihaa qaba. Mannillee yoo nu rakkatee tokko ta'ellee jihaa gama haadhattichi aanu kana gamasiin dubraa jira Konfoleessa gamanatti firraa achi qaban xiqqaa ta'us xarafa kaayan. Amma si galee hattaa dubraa fi dhiiraa adda baasa. Dhiirumaa fi dhiiraa hoggaa amata 10 gayan uffata adda addaa kennaniif hattaa mannilleen haa rakkatu. Silaa kifli kifli itti kenna gandi ni beektaa ka inni irraa dhufe. Edda Koloraadoon dhufe naan jettee mi'aati. Columbus, Ohio. Ganda naannoo gumee gati deebi'e gandi sun. Suni kifluma kifli itti kennaa ijoolleen manuma san keessa tunis mana kana seen namu mana ofii seena. Barruumiin tun tiyyaa naan jette miciyyoon xiqqoon takka gaaf tokko keessaa himeen ture. Kursii kaayattee waa fudhatuudhaaf akkana rarraati. Ni kuftaa dhiisiin jeen. Barruumiin tun tiyyaa naan jette. Jechuun anuma of tajaajilaa takkaan kufnee jechuudha. Waa nama saddeetii diibee xiqqoodha. Barruumiin tun tiyyaa naan jette. Takkaan kufnee anumaa turee of tajaajilaa turee oduu ati hin jiin duras jechuu ta'e. Karuma karaa deebisaa bareeda. Kifli kifli haaya gandi. Naafi ati manallee akkasitti dhabnu ijoollee uffata keessatti adda baasuu jedhu. Kanaafis ansoolaa tokko saniifis tokko namuu huccuu isaa mammaratee chisiqee haa ciciisu. Huccuu takka jalatti amata 10 booda ijoolleen raffisan. Qajeelfama nabiitii beeku. Maaliif dhiiroo? Allahu a'lam. Waa hedduu jira. Amata 10 kana hoggaa seente ijoolleen amna guddinaa keessa seente jechuudha. Amma 10 hoggaa. Fuula dura siidhaa gara gizee garii namni ijoolleen dhiiraa tun waan dubra kana wajji itti adda taate ni hin beektu zamana hin beekne qabdii beeku. Zamana tokko dubraa fi ijoolleen xiqqishoon tun ani maali kuni maali ka dhiiraa kun ni hin beektu beeku. Akkanuma wajji guddachaa tuma deemti malee hubachuu hin dandeessu. Amata 10tti yoggaa ol siquun gahe waa hubachuu eegalti ijoolleen. Intalti tun dubra jechuu kana hokkaraabe. Innilleen ammoo guddinni qaamni qaama qofaami kan nama guddatu. Qaama zaahiraa kana qofaami. Wanni Rabbi nama keessatti uume hundi ni guddatti. Guddachaa dhufte amata 10 kanarratti amata khaxaraati beeki gandi falfalaan sun ijoolleen amata 10 geenyaan rakkoo birootiif saaxilamti. Ijoollee tana ta amata 10 geesse ta guddinni siidha amma amnarra jiru. Wanni Rabbiin isii keessatti uume wanni akka fedhiitis duruu uumamuu eegalte guddachuu eegalte. Akkanuma waliin naqa maabara kana fiddee yoo waliin naqxe wanni biroo takka uumamuutu mala waan ji'us qajeelfama akkasii qaba. Ihtiyaaxa jedhanii uf eeggannoo abboonni ilmaan guddisu uf eeggannoo taasisuu qaba waan jedhu. Hulaa badiidhaa oduma isiin hin bananne cufuu jechuudha. Hulaa badii irraa dhufa jettee shakkitu oduma badiin sun hin dhufne cufuu qabda. Eega takka cabsitee seente hiikkaan qabu. Karaa kanaa waa sodaachisaa yoo beekte hulaa san dura buutee cufuu qabda. Karaa jallinaa ijoollee waan hin taane barsiisu dura buutee cufuu qabda. Kana nu barsiisan. Falaa yanaamu sibyaanu huccuun uffatti tokko jalatti ijoolleen akka rafne namuu uffata mataa fi qabaatee akka rafu. Akkana jechuun Nabi sallallahu alaihi wasallam ijoollee adda baasaa hogga jedhan. Akkana jedhan sallallahu alaihi wasallam muruu abnaa'akum bisalaati li sab'i siniin. Ijoollee teessan ama 7tti salaatatti ajajaa jedhan. Ilmoo ama 7 yoggaa ijoolleen geesse salaatatti ajajaa jedhan. Ajajuu qofaa miti barsiisallee beeku. Wudu'a barsiiftee waan salaata hogga hidhatan akka itti salaatan afaan salaataa waan jedhan afaan salaataa barsiiftee hoggaa jilba qabatu wayita sujuudu wayita sujuuda irraa ol jiru wayita taa'u maal juu akka qabu barsiiftee ama 7tti fixxa jechuudha. Wudu'as wudu'achiiftee ama 7 keessatti gaafa ama 7 ga'e akkaataa salaataa akkaataa wudu'aa hunda beekuu qaba mucaan kun jechuudha. Yoo miciyyoon ama 7tti barnoota kana kennineefi salaatatti ama 7tti ajajna. Ijoolleen sun hin beektu hin se'in ijoolleen amma ama 7 jechuun bar jaarsa ama 70 sodaachifti ijoolleen ama 70. Akkasi beeku. Salaati jee mucaa tokko lolee daftee maaliif hin salaanne jee hogga lolee baaba ana ama 7 geenye bar naan jee. Yoo taphaa ta'es masii galee waa barattaa beek ijoollee. Ani numa nuseewu cal ani bara baabaa amma torban keenya jee bara mucaa. Akkam jettaa mee ati amma of hin beeku. Amma torbatti nabiin ajajaa jee malee an torban geenye jechuudha. Haqa akkam jettaan adaba kee godhii deemsa salaatii qofa jechuudhaa mee dubbiin si qabdee jirti dhaabbattee ilaaluu qabda ati illee duuba kanuma kanaaf haa ta'ullee yaa abbaa deemitu masalaati faa yoo jette malee akkam jechuu dandeessa ana abbaa baa nama torban geenye jette yoo tabaate nama sii galee xiqqaadha jama amma kun kaan ama torbatti salaata nama ajajan jechuu beeku an torban geenye jee daliila godhatu Ni xiqqaan ijaama? Hin jiru xiqqaan. Ama torbatti ijoolleen quraana fixxii beeku. Ama torbatti saddeetitti ilaa kudhanitti jidduu sanatti yoo ijoolleen quraanaan kattamin tiruun bulte lafee taati jedhanii goggoydee beeku ijoolleen. Akkasi beeku. Waanuma ofii irra dalayneen siima. Ijoolleen teenya ama saddeetta quraana oduun fixin ama saddeet itti dabre takka illee nuun jiru. Akka illee nu akkanuma horaan ilmaan hortanii lafa gannaqxaniituma dhuftanii ilaaltanii zamanni silaa namni waa baruu qabu ijoolleen aqlii qabdu zamanni sun kute bilaashitti taphumatti ijoolleen sunillee bakka itti dhume hin beektu abballeen hin beeku. Mucaa xiqqishaa amata jaha moo shaniitu mooraa tiyya jira. Jarri tokko dhufanii darasoonni dhufanii assalaamu alaikum alaikum abbaa quraanii karaa ta'a. Mee qul huwallahu nuu qara'e jedhanii. Mucaan xiqqishaa amata shanii sana. Mee qul huwallahu nuu qara'ii jedhaniin. Akkuma namni ijoollee jalnoomsu. Xiqqeenyuma kanaan bar suuratul ahzaabiin qara'aa jee mucaan. Mucaa xiqqishaa ammaa umara jiru bar jee. Bar xiqqeenyuma kanaan ahzaabiin qara'aa jee. Jarri sun rifatee afoo mucaan waan nu godhe sheeka jedhan. Maal isin godhe moo? Bar mucaan akkana nuun jee jedhan. Me isaan namni mucaan sun dhuga ijoolluma qulwallaati ganda birootti qulwallaa hin beektu ijoolluma ana oolaati. Mee abbaa qulwallaati nuu qara jennaan bar xiqqeenyuma kanaan ahzaabiin qaraa. Amma sii gala eessi jirti ijoollee xixiqqoon ijoollee amma torbatti salaatatti ajajaa wayita jedhan kayi salaati jechuu qofaami salaata Salaata dura maaltu jira? Salaanni xaaharatti haajama, wudu'atti haajama, afaan salaataa beekutti haajama. Kanuma kanaa miti. Kana hunda amma torba odoo hin geenye barsiifte jechuudha. Gaafa torba ga'e salaatii abbaa uma jettaan akka itti salaatan ni beeka jechuudha. Salaata salaatuufuu dura maaltu namarraa eegama ni beeka mucaan. Wudu'a irraa goonee akkatti wudu'an barsiifnee akkatti xaaharatan barsiifnee amma torbatti waan ilmoon tee jedhan warri daa'ima guddisu. Ilmoon tee tun gaafa sii guddatte akka isiin tahuu feetu san oduma isiin amma torban dabarre hanga tokko qabsiisuu qabda ijoollee. Zamanni kun zamana namni itti uf dagatee ilmolleen odu faayidaa irraa hin buufatin itti guddatte ijoollee takka takka amata shanii fi amata jahatti ta qur'aana fixxe duniyaan gaazixatti baaftee karaa miidiyaa adda adda baasanii namni irraa ajaa'iba akka mu'jizaa godhanii ni dandayama abbumaatu irra dalaguu dhabe malee wanni hin danda'amneef hin jiru. Ijoollee amma torbatti salaatatti ajajaa. Amata kudhanitti ammoo irratti dhawaa jedha. Yoo inni laffise. Lolaan jechuu bar dhiibbaa godhaa jechuudha. Takkittumaan uleen dirqama jechuudha. Dhiibbaa irra godhaa jechuudha. Amma kudhanitti dhiibbaa godhuu qaba. Yoo inni dhiisellee adabuu qabda jechuudha. Amma kudhan ga'ee amma salaanni amma torbatitti ajajame sun amma sadii keessatti wajji wal baran jechuudha. Amata sadii ilaa kudhanitti salaata wajji wal bare jechuudha mucaa kun. Amata kudhan gaafa ga'e yoo hadiisu taate tun gaa adaba dhabuudha. Lolaani adabaa jedhan. Adabaa jedhanii nu barsiisan. Wafarriquu beynahum lolaal fil madaajici amata kudhanitti ijoollee bakka hirriibatti adda baasaa. Bakka hirriibatti adda baasaa jedha. Hadiisni walitti dhaabbata. Tokkoon keessa wayita gabricha ofii fuusise. Zamana dur arriqu waan jedhan. Odoo islaamummaan hin dhufin duraawu gabrummaa waan jedhantu jira. Namni gariin bifa adda addaatiin walitti duulee wal booji'ee gosti gosa takka irra jabduu gosa takka duultee namoota san boojitee gabra godhuutu ture. Zamana dheeraa Araba keessa akkasuma ture. Yeroo dheeraaf ture. Haala dheeraa ummata keessa deemaa ture kana Islaamummaan yoggaa dhuftee haalli namni itti gabra jedhamu dhalootan osoo hin tahin akkanumatti tuutti takka tuuta takkatti duultee osoo hin tahin yoo tuuta takkaaf akkanumatti taambeellaa taargaa gabrummaa maxxansanii fi akka tuutti gabra taate akka hin jirre Islaamummaan karaa siidhaa qal'ifte. Nama osoo inni ummata Islaamaa dura dhaabbatee waraanuu booji'an. Waraanni Islaamaa irra aanee booji'e. Karaa namni sun hukumii murtii gabrootaa akka seenu karaa tokkicha san goote. Karaa tokkicha san qofa. Akkanumatti namni humna qabu nama tokko kuma dur biyyi tunis nama gurguraa turte. Biyya Arabaa adda addaatti namni gurguraachi kun gurguramaa tuma ture beeku. Gurraachillee wal gurguraa ture beeku. Gurraacha adii gurguraa turan gurraachi ofiifis wal gurguraa ture. Gabrummaan akkasitti ummata jidduu maqaan sun deemaa ture. Duniyaan itti duultee waan san balleessite haa xarafa xarafa ta'u bifa maqaa jirjiirratee namni ammaa gowwaa mi aqli qaba muuxataadha maqaa gabra jiru sun haqeetuma doosee biroo lafa jalaa as baasee hujiin ammoo hujuma sanii maqaan irraa jijjiirame. Dilli nuti amma akkana duula yaanu kun baharii dhumnu kun gabrummaaf yaana malee bilisummaan seenan. Miskiina. Nama beeynetti miskiina. Duniyaan aqlii qabdi amma bilchaattee jirti. Maqaa gabra jedhan san namni namummaadha wal qoodu san irraa haqansa. Tokko humna tokkoo nyaatuun tokko tokko hojjechee hojjechiisuun tokko tokko waan silaa namni gabra jedhaniin san hojjetu san anaa fi atumaa hojjetu jira. Maqaa gubbarra irraa tolchan alaas. Islaamummaan xiyyeeffannaa kennitee karaa tokko qofaan karaa namni odoo inni islaama waliin duula walirra rasaasa dhukaasanuu warra booji'an ilmaan isaanii ta'us isaan ta'us hukumii kennite yoo warra qabdan san itti arjoomuu dandeessa wa immaa mannan ba'du wa immaa fidaa'a quraanumaa jaahan ummata san yeruma sani deemaa jettanii gadhiisuu dandeessan Yoo mataa keessan bitaa kafaltii wahii itti gootanii namni waa kafalee islaamafis bu'aa qaba kafalee mataa ofii akka baasu godhu yoo ammoo maqaa gabraa san godhus ni dandeessanii jedhe. Warra kanaa ture. Warra kana islaamummaan hogga diin islaamaa dhufe. Nabi alayhi salaatu wassalaam hulaa tana ni dhiphisan. Qajeeluu dhaggeeffadhu bakka kana wayiif itti deddeebi'a. Hulaa tana ni dhiphisan. Nabi dusan isaan hin dhufinis akkasuma jira beekonni kun. Arabas, Faranjis hunda keessa jira. Namni karaa adda addaatiin wal gabroos gabra waliin ji'uun numa jira uummata hunda keessa jira. Isaan wayita dhufan hulaa isaa takkittii tana deebisan. Hulaa takkittii tanaan nama seene qofaa gabra ta'a jedhan. Hulaa ittiin bilisoomu immoo heddummeessan. Namni gabra bilisoomse akkana arga. Bikulli cudwin minhu Rabbiin ibiddarraa bilisoomsa. Humna gabricha saniitiin humna namticha bilisoomse. Hatta qeensa isaa qeensa isaatiin hanga bilisoomsiti jedhan. Namticha isaa walaba goote ati. Quba kee kanas qubuma kanaan, quba kanas quba saniin, quba kanas quba kanaan. Hunda waan qaama sarra jiruun qaama kee Rabbi ibiddarraa bilisoomsaa jedhaniin hulaa sana bana. Kaffaaraa fi kana keessatti fatahriiru raqabatin mu'minatin tahriiru raqaba hulaa tana banan. Hulaa ittiin namni bilisoomsu hedduu godhan. Shari'aa Islaamaa keessatti namni tokko namni ka gabroomuuf qabu Allaha qofaaf. Haaluma adda addaa ilma namaa mudate malee namni nuti mataan gajju'uuf qabu. Ka keessa keenyas gaccabsinuuf Allaha tokkicha qofa ilma namaatiin ol aantummaan namni walirratti baasee waliin miidhu shari'aa islaamaa tola hin jiru. Saniif gabri namni maqaan gabraa sun itti bu'e akka bilisoomsu xiyyeeffatan. Waa hedduu karaa godhanii karaa saniin namni uf tahee akka jiraatu godhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ammoo ahkaama keessatti Wayta namni Gabrittii dubartiitii fi gabricha dhiiraa qabu wal fuusiftan yoo wal fuusiftan jara lamaan kana nama isaaniif fuudhuu qaban namni ree heerumus haajama. Yoo akkas gootan rahimummaa amma maaltu abbaa manaa namticha duraan namittii tana akka akka gooftaa yoo akka gabratti qabu sanii fi isii jidduu hariiroon akka rahimummaa malee hariiroo biroo hin qaban jechuudha. Heerumsifte jaartii namaati. Falaa yanzur ilaa shay'in min cawratihi cawraa hammaataa gabricha sanii gabrittii sanii jechuudha. Laaluu hin dandeessu. Wanni handhuraa fi jilba jidduu owraa jedhanii. Owraa jechuun waan yoo ijaan argan nama hin gammachiifne jechuudha. Nama rifachiisu jechuudha. Guyyaa kana amma nama qullaa yoo garte akkamiin si dhaga'ama? Asii olii yoo qullaa garte hoo iyyaallumaatu beekaa xuunchaa agarsiisuuf asii oliin qullaa ganda keessa deddeemaa tunumaatiimi aadiidha maali bosonee wayii jettee nu bira kutta kana. Daratii kanaa fi kana agarsiifna jedhaniiti qamisa firaa darbanii kofoon deddeeman. Eenyu sobdan? Daratii maal qabna qoonqoo hin quufne takkaa nuti. Maal godhaa kijibna? Warra daratii afuufee afuufee xiqqoo malee gidaara kanaan ga'ullee numan beekaa beeka yaani. Amma namni asii gara godhatu kanaaf. Waan afuufan fakkaatu namni waan akka fiinyaa afuufanii fakkaatu. Nin beekaa beeka sanillee laakiin namni daabboo hin quufin kun daratii maal na agarsiisa kunoo. Daratii fi irree maaltu jira xuunchaa fi daratii dhiisaa firraa kana sobni kanaa kun hin dalagu baabaa kiyya. Dulloota illee cinqinaa asirraa dhiisaa dalagaa. Namni yoo asii oliin amma akkana deeme namni hedduu irra laalu laakiin hin fedhullee bareedaame wanni kun namallee hin gammachiisu laakiin biruma dabran. Laakiin yoo qofoo fi marxoo ofirraa hin qabaanne namni nama rifachiisa. Owraa jechuun kana. Owraan ulfaataan akka shari'aa Islaamatti jilbaa fi handhura jidduu jedhan. Dhiirumattuu hin beekne dubartiin akkas godhuu ni hin qabdu. Namumti dhiiraa kunu wanni ati uffattu jilba waan jaan sattaruu qabdi. Asiin ammoo handhura sattaruu qabdi jechuudha. Uffanni tokko tokko ka zabana boodaa kana uffatan tuuttaa ta'uus, jinsii ta'uus, maarroo ta'uus yeroo namni sosso'u hunda uffanni kun gad deema. Mudhillee hidhatuun ni hafte. Kanaaf namni dur qabattoo waa hidha. Qabattoo illee hagas maraa natti hin fakkaatu. Namni kun wanni kun gad deema. Yeroo salaatalleen akkasuma salaannis namni huccuma saniin salaata. Yeroo namni rukuu'aaf gad ju'u kofoon daranuu gad deemti jechuudha. Qaamni kun gad harkisa. Tishirtiin xiqqaan kun ol deema. Bakki silaa sattaran sun banaa taatee tana sheekotiin masgidaa lolti dhugaaf lolanii beeku. Maal isaan kofoo namaa maaltu isaaniin ga'ee hin ja'an. Dhugaaf lolan shari'aatu bada salaata kanaaf bade. Salaanni kun alal aqalli handhuraa fi jilba kana jidduu yoon sattarree salaanni hin ta'u. Satri jechuun kana jabaan salaata. Bakka kana laaluun qabduu gabrittii heerumsiifte san dur gabrittiin suni namticha saniif akkuma jaartitii beektu. Akkuma jaartiin laalamti. Har'a immoo eega nama kennite ija tee adaba gootee taa'uu qabda. Jaartii namaati malee firummaa qofaa si jidduu jira ija hin babaasinii jechuudha. Kanaaf ija hin babaasin jedhaniin abbaa manaa kana. Adaba kee godhii taa'e ija hin babaasinii jechuma ta'e kun maal? Wanni asirraa barre wanni handhuraa gadii ta jilbaa olii owraadha jidduun tuni. Owraa mughallazaa jedhanii. Owrallee lama qabaa beeku. Ammaa ta ka ulfaatu jechuudha. Bakka jabduu dhoysuu barbaachisu jechuudha. Duraan ta'us duubaan ta'us jechuudha. Duraan ta'us duubaan ta'us bakki kun bakka dhoysuu barbaachisu. Wanni kana alaa mul'achuun isaa namallee gammachiisuu baatu akkasiin nama hin qaanfachiisu. Nama hin qaanfachiisu. Akkana barsiisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waa'ee ilmaanii jechuudha. Ijoolleen namni guddalleen gara irratti akka hin ciifne nama dhoorkan akkana akkana garaan ciisuu qaba. Namni gizee garii namni gariin hirriiballee ogga rafu garaa kanaan malee hirriibni kan qabne jira gaggombifamanii ciisuu jechuudha. Gammoojjanii ciisuu kana nama guddaa fi ijoolleellee ni dhoorkan. Garaan ciisuu kana. An Yaciish binu Xafha al-Ghifaari an abiihi qaala baynamaa ana Muxxaji'un fil masjidi alaa baxni oduman gaaf tokko garaa garaan ciisuu masgida keessa masgiduma nabii kana sallallahu alaihi wasallam garaan oduman ciisuu namni tokko miilaan akkana na tuttuqee jee miilaan miilaan akkana tuqu harkaan miila na tuttuqan wayta kana lafaa ol je'ee eenyu je'ee laale Illaanuu maal jechuu ta'e haa inna akka ciisa ciisinsa isaanii ciifte jedhanii kaasan namticha. Xiqqaa fi guddaan qabu. Maaliif akka ta'e illee jedhan waan shari'aan immoo yoggaa akka walirraan baasanii akka tokko tahuu nama sodaachisaa jechuudha. Saniifuu ciisinsa san dhoorkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dur nuti ijoollummaa akkasii yoo cifne nu dhoorkan. Dubri immoo wanni nu dhoorkaniif edda akkasi dubraan lolaniif sooduma deemuu naa galche. Jarri sun waan qaraane abboonni sun. Dubri akkatti taa'uu qaba. Qab jee takkaa marcumarra dubri akkana gannaqamee abadan hin taa'u. Nasi galee akkana garaa ol deebi'anii yoo ciisan illee ni lolanii hin ciisin akkatti jedhanii. Nasi galee qajeelfamaa jiraa beekaa gahu humna isaaniitti waan beekantu jira. Wama san dhufnee kitaaba irratti agarre. Akka hirri yoo immoo nam tokko yeroo uzrii yeroo dhukkubsatu namni cina achalasaa lamaanitti ciisuu dadhabee garaa gaddeebi'ee yoo ciisee waan akkasii rakkoof jecha waan ta'e hin qabatu kun waan beekaadhaan godhani malee rakkoo jecha waan godhan hin qabatu. Ajajee ija qaqqabadhaa jedhe. Guddu absaarakum jedha. Ija qaqqabaa jedha. Nama laaluun siif halaal hin ta'in hin laalin jedha. Waan laaluun halaal siif hin ta'in dubartii sirraa alagaa takka ta fuudhuun isiidhaa siif baqqa'u. Nama rahimaa jechuun nama fuudhni isaa siif hin baqqaane isa fuudhuun shari'atti. Namoota san waan hin tahin nama biroorraa dubartiirraa ija qaqqabadha. Daa'ima jedhanii hin dhiisan. Ijoolluma xixiqqoo sanarraa barnoota kennaa deeman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walin laaqamiinsi daa'ima irraa eegale kun gaafa guddattees sin dhiisu inni akkatti guddatan kun. Akkatti guddatan kana tolchan isaan. Fadli ibnu Abbaas bulanii gara Minaa dhufan. Oduma akkasi deemaa jirru namtichi warra gammoojjii intala dubraa uf duuba yaabbachiisee deema intala isaa inninis. Namticha kanaa fi nabiin faan addeela walii dhufan. Manil qawmu jedhanii eenyu moo warra isaati waliin jedhan namni hajjuma waliin fidee beeku nama jihaa jihaa dhufe warra biyya kanaati. Amma wal gaafata. Namtichi kun intala dubraa wal eegutti seene. Jara lamaan kana bara eeguun fitinaa beeksisee hundaa. Wanni amma dachii qub tokko dhaan kana wanni dubrallee horuu sodaan bineensa kanaa jira ka dubra eegu ala. Karaa bara baabaa kiyya bara. Warra ija budaa kana ka ijji isaa oggu takka gadi hin deebine budaa hujiif nama qabuu jira. Nama kaartaan harkaa bade. GBS'n dira dhawalleen harkaa bade. GBS tokkicha dubra koo taasisuu malee wanni biroo harkaa bade. Tuulaa beeki magaalaa tana. Ani bar magaalaa tana beekaa bar. Wayi manaama isee kaartaan jalaa bade. Warri kun dubra timirtirra mana barnootarraa deema. Ka mana barnoota deema. Ka magaalatti warri ergate. Ka gabbayee ol deemu. Dalagaan isaa dubra. Yoo danda'e ni dubbisa, yoo dadhabes ijumaan jala deema. Ijuma hirata. Illee hin qabnu beeku. Adatti illee hin qabnu. Ammoo uumaadha. Wal eega jarri kun. Nuti gowwallee ta'uu hin feenu beeku. Abbaa gowwallee ni barbaaddatanii beeku. Barbaaddadha abbaa gowwaa yoo feetan. Jarri kun dubraa dardarri kun waluma eegaa beeku. Miciyyolleen amma hangam takka eegaa jirti Allahu alam. Miyyoo san balaarran keenya. Mucaan ammoo ni laalee jedhu. Miciyyoon laalee jedhu. Nabiin argan sallallahu alaihi wasallam. Wanta argan fuula kiyya gamana na deebisan je karaa miciyyoo sanirraa gamana na deebisan je. Dhiisillee hin jeneen afaan hin beeku. Fuulumarraa deebisan. Man ra'a munkaran falyughayyirhu biyadihi jechuun akkan harkaan haa deebisu jechuudha. Fuula kiyya achi na deebisanii je. Ammallee ilaalchattuman deebi'e jedhan. Isaan uumuma fixraa malee shawwadaa fi faranni amala isaaniitiin. Wanni garaagarummaa nuti qabnu amma nuti ni faranna hin mul'ifnu waan kana. Hin laallee bara akkanumatti akkanuman jejjee bara. Miskiina. Ani bare akkanuman jejjee malee maalii waa jee jaa malee numa nama nu beeku. Laakiin warri kun warra haqaati. Haqa kanaa nu keessaa fuudhamee beeknu. Shawwadaa nu mimoorii shawwadaatu nu keessa haa. Guddaa fi xiqqallee mimooriin dhugaa nu keessa hin jirtu. Kata binaa siimaa. Ni laale jettee ni himta ammas. Hin himtuu bar. Ammoo itti ooltaa beek ilaaluu. Hin himtu. Haqarra haqa qabaatu irraa namni kanaa kun nama haqaati jechuudha. Uumuma ilma namaati. Namni jara lamaan kana jidduu maqanaaxiisa wayii jira. Intala garraa ni laalee jedhe. Nabiin fuulaas na deebisanii jedhe. Ammallee itti deebi'eetuma laalee jedhe. Na deebisanii jedhe. Ammallee ni laalee jedhe. Na deebisanii jedhe. Hoggu sadi tarbiyaadhaa beeku. Baalage hin jenne hin lolle isaan. Amma si galee sila amma bu'i amma asirra lafatti si darbaa beekadhu. Illee numa jaanii beeku. Numa jaanii beeku baabaa kiyya. Hin jenne numa numa deebisan. Suufi tarbiyaa jechuun akkana. Guddisa irratti namni sabbaruu akka qabu. Guddisni kun waan dhiibbaa fi lolaan hin taane. Kana nu barsanii beeku. Fuula kiyya ammallee na deebisanii jedhe. Hoggu sadii jedhe. Ani immoo ittuma deebi'a jedhe. Akkasitti labbeeyka nuun jechaa dhufanii jamratul aqabaa hanga darbannutti nuun deemanii jedhe. Riwaayaa Ibnu Khuzeymaa keessatti yaa ilma obboleessa kiyyaa naan jaan jedhe. Inna haadhaa yawmun guyyaan har'a keessa jirru kun guyyaa hajjiiti. Guyyaan har'aa kun guyyaa namni ija fi qaqqabate ka qaama isaa haraamirraa eege arraba isaa waan malee dubbaturraa eege guyyaa kana keessatti Rabbiin dilii isaa araaramaa jedhan. Guyyaan shuuf barnoota shuuf guyyaa hajjii umraa wal seena namni. Nama adda dhorkuu hin dandeessu. Namni hundi dirqama isarra jiru bahuudhafi tattaaffii godha. Dhiibbata, as fiiga, achi fiiga. Yeroo kana keessatti ati sammuma gandarraa deemteen san sammuu dubra koo taasisuu san mimoorii dubartii hogga argan qalbii hiruu san yoo mimooruma saniin arafa dhayxe wanni ati hajjitee galtu hin jiru. Kanuma kanaan qalbii tee saafii gootee namuu akka keetitti waa kajeeluu ori'a yoon tahin ija tee gaqqabachuu hin dandahin haqiiqatti nama aqliin fayyaa hin qabne yoo ta'e malee namni nama laaluu dhaqqabuu hin jiru. Kanuma kanaan ree wanni waan hujiiti. Yaa Rabbi akkumatti hujii tiyya fixadhaa malee yeroon ta'anii nama laalanilleen haa jiraatuu baatu. Haa ta'u namni hujjaanyi yoggaa asii hajju Dhiiraa fi dubri manuma bultiitu adda malee bakki itti bobba'an takka. Akkanuma kanaan bultii dubartiin jihaa tokko bulti yoo fooqii takka irra bulti dhiirti fooqii birooti. Namni kun yoggaa bobba'ee galu waluma dhufa namni. Akkuma gaafa Itoophiyaa jirtuu saniin Makkaa fi Madiinatti illee taha yoo jette wanni hajji irraa galanii nama sodaachisa. Adaba kee gootee ija tee qaqqabattee deemuu akka qabdu. Akkana barsiisan guyyaan har'aa kun nama waa sadii dalagee milkaawa jedhanii. Dhaggeeffadhaa guyyaa tokko ni deemtan isinis. Magaalaan amma dhayne tun Magaalaa iidaa jedhani har'a magaalaa dhageenyu dhufee beeku. Osuma iiddiin gahiin waa bitachuu hin dandeessu bakka huccuu irraa bitan koofiyaa fi imaamaa fi bakka mudawwara qamisa irraa bitan bakka afur moo shanii seenee ilaale. Salfi dhaabbata namni waa bitu. Namni waa bitu kun irra gidduun isaa dubartii. Dargaggeessi tokko tokko akkanaatu Morokkoo naa kenni jechuudha dhaabbatee Morokkoo maali? Miskiina. Masii galee haawwanii fi dubra shamarra guuree deema haati tokko. Amma achitti salfii san seenneetuma dubra san haadha san jeeyidha dargaggeessichi dhaabbatee. Aadaadha kun amantiidha. Achitti jara sana wajji dhiibbatuun Achumattu waan alatti nu cinqisan achuma waa'ee eeyna dubruma waa bitu kana lallaalla jedhanii achi jechii rakkisuun amma Yoomi as nama laaluun nutti qaalawee nuti immoo hoy. Namuma laaluun kunuu yoom nutti qaalaweewu ilaa bakka waa bitanii gurguran dhaqnee nama rakkifne. Umrii ilaalaatuma hin jirru karaa kana. Yoom nu qaalaweewu bar silaa namni Haniifaan dukkaana wayi gurguran. Sheeyni guddaan Abu Haniifaa jedhaniin kun naggaadee beeku waa gurguran. Intala takka waa isaanirraa bituu dhufee dhagaa tokko wahirra teeyse as. Waan akka kursii wahirra teeyse hanga waan bitattu fudhattu kursirra teeyse. Yoga isiin bitattee deemtu mucaan dargaggeessi tokko fiigaa dhufee kursii sanirra taa'e. Kayi jedhaniin. Abu Haniifaan kayi jedhaniin. Maaliif? Intala takkaa si dura irra taa'e hanga xiqqoo kursiin qabbanooytu irra hin taa'in jedhaniin. Shuuf mee ati ilaali. Hanga kursiin sun isiin irra teesse. Shuuf waan isaan eegan mee ilaali. Kursiin isiin irra turte sun hanga qabbanooytuu hin taa'in. Hanga as ga'utti nuti immoo qaamumoo dhiibbannee qaama keenya ho'isuu feena. Dhiisaa firraa kitaabni kanaa kun kitaaba du'aa. Asii galee umra namuma asin leenjifameet hajjii fi umras dhaqa. Namni wayi samii bu'ee dhaqa kanumaa dhaqa guyyaa tokko. Amma namni deemaatuma jira. Kaburu deemus ni jira, iftaan deemus ni jira. Adabni waa sadii nama dalage qofaan milkaa'a jira. Nama ija fiiga qabate. Nama qaama saala isaa haraam irraatii. Nama arraba isaatiin hamtuu hin dubbatin. Nama sadeen kanaatu milkiin gala bakka kanarraa jedhanii mucaa kana barsiisan. Waa hedduu hadiisa kana keessaa baranna. Ija qaqqabatuun dubartii halaal siif hin ta'in takka ija gatiitiin laaluun. Iji akkanumatti namni namni wayii ija hidhatee wayii deema magaalaa keessa akka deemu namni ija hidhatee waan deemu akkamitti deemna ija hidhattee deemuu hin dandeessu. Iji immoo akkanumatti walirra babaatu kun kakuun as deemu kakuun achi deemu ija ijji ija wal dhawee namni dabru kun rabbi nuu dhiisullee ni mala. Ammoo ija gatiitu jira. Ija xiyyeeffannaa ta nama kana xiyyeeffattee laaltuu fi iji akkanuma walirra baate adda addaa beeku. Aliyyi ibn Abi Xaalibiin laka al-uulaa wa alayka thaaniyaa jedhanii ni beeku. Ta duraa san rabbiin siin hin qabu jedhan dura qib dhiiraa fi dubrinis dubartiinis karaa waliin nama fidee ijji walitti nama dhaabbatuu jira. Takka oduma deemanuu ijji waliin nama dhaabbata. San rabbiin siin qabu jedhan. Lamaanii deebiftee yoo laalte immoo itti gaafatamte. Ta lamaanii sagantaan deebifte jechuudha. Sagantaadhaan ija gatiitiin laaluu deebite. Kana siin qaba jedhanii. Mee gurruma haa isin buutu yoo xiqqoo ghayibillee isiniif fakkaate hogga nama isinitti haasa'u isa isheenii waa warra samii haasa'u immoo waa warra jannataati immoo namni ji'ullee yoo isin keessa jiraate guyyaa tokko isin fayyada kiishuma moggaa tokkollee taatu haaya achumatti haa isin bira teessu guyyaa tokko isin fayyada. Haala amma tuni nuti keessa jirru wajji wanni an haasoo kun wal dhabuun ni mala. Haala namoonni tokko tokko hojjetaa jiru wajji wal dhabuun isaa ni mala. Ammoo dhugaan jirtu tana. Dhugaan jirtu tana. Akkas jedhaniin. Akkanuma wajji nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam umrii isaanii Wanni jabaan kun sadeen kanaa beeku. Ija tiisuu, qaama saalaa ufii haraam irraa tiisuu, arraba tiisuu wal qabataadhaa beeku. Maal jechuu lafa kaan ijji summiidha jedha. Ijji sahmi rasaasa ijji rasaasaa beeku. Rasaasa waan itti darbatan dhawu jechuudha. Namumti waa balaa shammadee qalbitti hin galu ijaa beeku. Nama ijji itti sin dhaabbatin qalbiin tee ittuun buutu. Nama gowwaa barbaadadhaa gowwaa. Manguddoon gowwoomsite yoo jiraate barbaadadhaa ani immoo akkasitti illee hin gowwoomu beeku. Waan ijji hin laalin qalbiin hin yaadu. Waan ijji hin laalin arrabni hin dubbatu. Kanaaf ija dhoorkan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ijji tun rasaasa hamaadha. Nadratun dura laalcha. Waan tokko dubartii alagaa takka ijji itti si buunaan dubbachuu dubbisuu deemte. Intal jaallan tattaa'ee ishee tokko. Yookaan akkanuma nama gartanii dubbifta hin dubbiftu. Dura ijaatu itti bu'a. Ija booda immoo summa kalaamuun je'e. Nazratuun summa kalaamuun summa maw'iduun summa liqaa'uu jee bara. Dura ija ijji hamtuudha. Nama ijji itti buute tokko arrabni dubbisuu deema. Arrabni yoggaa dubbise maaltu dhufa asitti? Baay'ee lamaan dhufa. Tilifoona Nasi galee? Tilifoona fidii jechuudha lakkoofsa. Amma sii galee eenyu gowwaan isin gowwoomsa. Dubra namaa dhiisaa. Adaba keessa haa godhuu namni. Dargaggeessi hundi adaba godhee haa deemu. Hanga isin fuusifnu naamusa keessa deemu. Isin fuusifna guyyaa tokko ililili jennee isin fuusifna inshaallah. Dhugumaa bara. Hin haftan ni fuutanii. Ammoo namni al oola guddise fuudhullee barakaan ta'uu beeka. Amiin maal jennaan jee katabe haa Laalcha, kalaama, dubbisuu, baay'ilama waliin dhufuudha. Badiin badii dura bar porsisa dheeraa jira barbaabaaf. Badii wayi bakakkaa taatee samii buuti. Miskiina. Eenyu gowwomsa? Badiin bakakkaa mi bar. Porsasa dheeraa jira odoo badiin hojjenne dura karaa dheeraa namni bira dabruutu jira. Kana dhoorkiti shari'aan. Karaa dheeraa san dhoorkiti bar walaa taqrabu zinaa quraanni hoggaa jiru. Walaa taqrabu jechuun maal jechuudha? Ittiin dhihaatinaa jee malee barbadiisa hin hojjetinaa ni hin jenne ittiin dhihaatinaa bar ittiin dhihaatinaan tun maal? Horsosa dheeraa kana ka booda deemee achiin xumuramu kana ka booda deemee badiidhaan goolabamu kana horsosa kana dhoorkan. Ija akka maleen wallaaluu walin laaqamiinsa akka malee ka dhiiraa fi dubartii masi galee haasawa fokkataa haasawa gatii hin qabne maqaa jaalalaatiin dhiiraa fi dubartiin haasawa fokkataa namni jaartii ifittuu hin haasofne miskiinni faan jaartittuu hin haasawu haasawa akkasii kun namni jaarsi abboonni kun jaartii akkasitti hin haasawu akka namni namni intala namatti haasawu san haasawa akkanaa kana kana dhoorkiti shari'aan dura isa kana ka booda badiif nama saaxilu jechuudha. Isinii galee tanaaf ija tiisuun dirqama ta'e. Ijji insha Allah rabbi nama gargaara waan argan eegurraa of eegu. San booda maaltu dhufa duuba? Ija tana booda haasawni arrabaatis dhufa. Badii hojjetuunis ka dhufu achi booda. Yoo ija tiisan ijji nagaya argate dachiin rabbii tun nagaya taati jechuudha. Qur'aana kun ayata qur'aanaati. Hawaasni tokko kabajaa tanaanii hariiroo isaa fi hawaasummaa ta dubartii fi dhiira jidduu jirtu akkam bultan nagaya assalaamu alaikum illee ulamaa'iin bar dargaggeessaa fi shamarran salaamtallee waliin jiin jedhanii bar kitaabni duru kama guddoon gatu salaamtallee jiinaan jedhan yoo ayyo guddoo fata ayyo guddoo assalaamu alaikum yoo jette malee dubra kana assalaamu alaikum salaama kee saree naa nyaatu salaamni kun ergaa biroo qaba karoo karaa Akkas jedhan kitaaba fiqaa fuqii fiqahaa dhaggeeffadha manguddoo gala. Dubra irratti hin salaammatinaa jedhan. Maaliif balaa yoo harkise hin beekan salaamni kun. Akkas jedhanii bara ilaa achi gahutti. Ilaa achi gahutti eeganii beeku. Kitaaba fiqii manguddoo gaafadha huna manguddoo fiqii karaa gaafadha. Irratti hin salaam warra irratti hin salaammatinaa eenyu dubartii nama gurguddaa haawwan. Haadha balu haawwan kunuu haawwanii beeku. Dubara nama xixiqqaa'uu ni bara haawwan gurguddaa kana ka'a. Akkam bultan haayyo guddoo jedhanii garbee. Kana yoo salaamtaa jette malee jedhanii kanallee eegan sadda zari'aa jedhanii hulaa cufuu jechuu odoo bakka san hin geenye hulaa balaa cufuu jechuudha. Akkasii abboonni ulamaa'ii feete manguddoo dulloomte gaafadhu na kijibsu. Nuti amma salaamtallee hin jiinaa jechuu sanillee waa isin hin jenne aboo ijaan adaba godha arrabaan adaba godha hanga rabbi guyyaa keessan isiniin ga'u mudhii teessan jabeessa. Waliigallee amma qabattoo ta'e itti jabeessi yoo xiqqoo laaftellee achi siqii urii itti jabeessi hin malu. Inshaa Allah guyyaa tokko kabajaa fi ulfinaan mana kee seena. Walam yadrib nabiyu sallallahu alaihi wasallam sabiyyan walaa xiflan abada. Barnoota kana qaceeloo dhaggeeffatan. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam takkaa daa'iman dhoyne harka isaaniiti. Maa daraba Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam Aishaan akkana jette. Nama takkaan dhoyne, beeyladaan dhoyne, waan tokko harka ofiitiin akkana dhawan hin beeku. Isaani kan nuti jala deemuu qabnu wafii rasuulillaahi uswatun hasanaa jedhanii. Akkanuma wajjin ammoo akkaataa dhawiinsaa kan namni akkamitti gaa namni waluma dhawaa wal guddisaa jira. Nuti amma akka Afrikatti waan nutti illee haarawaa biyya faranjiitti dubbii birootu kun namni akkana kaaftee waa dhawuu ni hin dandeessu aangollee hin qabdu. Mul'annaan sii dhumatte dhufu. Suni nuti Afrikaan wal tumaatuma. Akkanuma akkanaa wal tumaatuma guddanna haa ta'u tumiinsi kun akkam ta'uu akka qabu. Qajeeloo dhaggeeffadhaa amma. Filatamaa dura uleen tun Shari'aa Islaamaa keessatti uleen tun akkam jechuudha. Warra kamtu bakka tana irra qunnamee sanillee ni ilaalame. عن أبي أمامة رضي الله عنه قال أقبل النبي صلى الله عليه وسلم معه غلامان نبي رفن قابته صلى الله عليه وسلم جولي لما تو جرا قبروتها جولي جانيسا tokko Aliyyiif kenne. Aliyyuma kennaniif. Akkana jedhaniin laa tadribhu jedhaniin hadaraa mucaa kana hin dhawin jedhaniin. Yoo garta barsiisa isaanii barsiisa kana qajeelloo qabadhu hin dhawin mucaa kana. Fa inni nuhiitu ani niin dhoorkame rabbiin kiyya na dhoorge an darbi ahli salaat nama salaat dhawuu na dhoorke Rabbiin wa innii ra'aytuhu yusalli mucaa kana ka salaatuun arge eega nu bira dhufe isaa salaatuun arge hadaraa hin dhawin mucaa kana jedhanii kennaniif. Asumarraa laali ani Rabbiin kiyya na dhoorge jedha nama salaatu dhawuu na dhoorke jedha beeyladaa'uu takkaan dhoyne isaan namaami beeyladaa'uu yoo duula deeman malee jette Aishaa gad deemnee laallasa yoo Rabbi fedhe. Fandur ilaa samaahatihi mee laafina haala gaaroommina nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Namni wanni adabuuf ijoollee ta'us wanni adabaniif haala isaa tolchuu fi tolinaafi malee irraa kafalatuufi miti. Kanummaan adabu sunillee. Hijaarraa kafalatuu osoo hin ta'in haalli isaa yoo tole jedhanii. Kanaafuu amala ijoollee saniitii fi odoo nama hin adabne duratti eeguu fi dogoggora jiru san uleen deemurra dogoggora itti nama tumuu deemtu san silaa hubachiifti. Maaliif akka dha'uu deemtu dura rakkoo inni qabu bakka inni hanqina inni qabu hanqina san hubachiiftee akka amanu yoo taasifte amansiifte irra bareedaa jira. Nuti tarbiyarraa wanni beeknu ulee qofa beekna. Ulee beeknaa beeku. Ijoollee adabatti guddise namni jedhaniin nama tumee guddise jechuudha. Katabinaa siifa. Ulee tanatti uleen tun yoo ta'ellee dawaa irraa boodaa eega dawaa hunda dadhabde mee dhiiroo yoo kanatti beeke akka akkatti beeyti harkatti kutaaf jee jee yoo akkatti beeku taate jedhanii uleen aakhira dhufti malee jalqabumaa nuti ulumaan manaa gabbaana xiilaa magaalaa binneetuma as kekkeenyee ijoollee lubbuu asi keessaa qabu. Akkasii baree miskiina gaarii ni beeku. Ka qaraasisu xiilaan qaraaja. Ka ergu xiilaan erga. Ka guddisu xiilaan erga. Ka ijoollee qaraa'isu xiilaa kaaya. Intala takkaan hin himaatiin oola ijoollee qaraa'isi jeen hima firaati. Dura halangee barbaadde. Halangee barbaaddee xiilaa fiddee akkasii uf dura keessee ijoollee kottaa karaa jettiin. Mee ijoollee maaltu as deema ganaa ijoollee kana gartu. Akkamii as deemti yoo as deemtellee akkamii galaafiu. Ijumati yaa hin argee beeku xiilaa barbaadde dura odoo ijoollee yaamne xiilaa kana bakka inni bu'ee fuutee fiddee Kottaa karaa. Dubbii hamaa beeku dubbii kun akkamii qaraa'u. Li'annoo wanni nuti hojjennu hundi ulee wajji walii hidhaadha. Ulee wajji. Uleen tun badala ijoollee yoo waa balleesse itti himnu dura gama nyaanneen dhoyde akkamii akkana goota jettaan deebite. Yaa obboleessoo akkana godhuu gaarii miti dura yoo jette maal qaba? Dhooyne itti himna. Mucaanis hamaadha wan malee hin dhagahu beeku. Nuti cinquma teenya. Amrumaatu cinqii ta'e sila haqiiqa dhawanii akkamiin nama himan shee. Yoo didde faa si dhawan malee dura yoo suma himan maal maaliif hin dhawamee hin mucaan rifate dhawiinsarra rifaatuu inni rifatee isarra miidhe. Maali jedhan maaliif akkana godhu ija hin qabdu jedhanii hin deebi'an. Eega dhawan. Ulee fi guddisa walitti hidhuun bareedaa miti jedhaniin. Ibnu Khalduun sheekni tokko jabaa sheeka wanni isaan innilleen akkana barreesse. Ijoollee irratti qalbii jabaatuun dhawiinsa aadaa godhuun ijoollee mirqaana dhoorkitee hifannootaa fi kijibaa fi sodaa fi shawwada barsiiftii jedhan. Yannoo ati waan uleen deemtuuf ijoollee wama nagallee si dhoysitee gootu. Ni shawwaddi mas. Kakatti hogga dhuftes kijiba kana seenti suma jalaa ba'uudhaaf hogga hojjettu ni kijibdi hogga sitti haasoytus ni kijibdi kijibni kun akka itti si jalaa bahan kun amala ta'a maaliif uluma tana dheefa booda namni sun nama nama ganuun kijibuun sobuun hatuun amala ta'eef ta'ee guddata asumarraa ka'ee Ibnu Khalduuni akkana jedhe. Ammallee wanni nuti ijoollee yoo ka adabnullee taane aban adabnu kun waan ijoollee salphisu yoo qaanyeysu ta'uu hin qabu. Hiriyaa isaanii fuula duratti yoo tumte ijoollee tana nama fuula nama kana keessatti ijoollee takka tumte nama kana keessatti. Akkam fakkaata wannan bar namni akkuma ati miira qabdutti namni miira qaba. Wama si dhagayamuutu nama dhagayama. Xiqqaa ta'eef waa itti dhagayamuu dhabuun hin ta'u. Odoon balleessillee abbaan kiyya akkamiin namarratti na tumaa waan ji'u tanaan nama keessa jiratu. Masii galee ijoollee nama fuula duratti dha'uun Wanni ati adabdu sun adabbiin tun ulee qofaami adabbiin ati adabdu sun namarratti tahuu hin qabdu tun nama qaanyeessuudha malee waan ati adabde irra qaanyee ati qaanyeessite naatu irra hamaadha. Tuni tokko ta lamaanii namarratti himtee bar waan akkanaa hatee bar wayi fuudhee bar jettee miti waan akka nama warra kafalatu yoo adabuu si fakkaataati. Laakiin hattuudha mucaa ni hatee hogga jetteen saahibban isaa fuula duratti takkaa'uu nama kana fuula duratti maaltu nama dhagaya. Namni waa guddisu akkanan godhatu akkanallee hin godhu nama kana hamilee cabsuu qalbii ajjeesuu umritti illee akka bakka tanaan kaane godaannisa hin fayyine qalbii irratti nama uumsisa jedhaniin. Akkana jedhaniin ilmoon tunis akkuma ati eenyummaa qabdutti eenyummaa qabdi. Akkuma ati miira qabdutti isillee miira qabdi. Akkuma ati mooraalii barbaadu mooraalii namaa jeesuun nama mataan du'e irra wayya nama hamileen duute irra. Namni mataan du'e Sayyid Abdallaa geessanii awwaala rakkoo hin qabu. Namni hamileen duute immoo bakka itti awwaalamu qabu beeku. Oduma deemee ganda qub tokko dhaabu ajalli odoon duune du'aa beeku. Du'aa taa'uu jedhaniini du'aa taa'u. Du'aa taa'u ni beekta du'aa tattaa'u. Du'aan bar kuun Sayyid Abdalla gale kuun tattaa'u jira. Qalbiin qaata duute qaamuma kanaatu asii nu cinqu jira malee nama garii qalbiin isaatu qaata duute beeku. Qalbiin silaa bakkiti fagoon jiraatte qaata achi galte laakiin jasanni kun waan duniyaa irra jiruuf jasanni kun guyyaa godaane malee waan deemuun hin taaneef asuma taa'a inni. Ijoollee akkasitti ruuhii ajjeesuun gaarii miti. Ulfinaa fi karaamaa ijoollee eeguu barbaachisa. Namni ilmaan guddisu akkuma nama ilmoo tanaaf yaaduu yoo adaba qabsiisuu tokko je'ee yeroo garii kararraa bahuun namatti dhufaa jechuudha. Waan gaarii hojjenne jennee waan wal'aanuu hin dandeenye keessa seenna. Waan umritti godaannisa ijoollee daa'ima sanirraa hin haqamne irratti kataba. Yoo feene godaannisa harkaatu mataa fottoysinee harka quncaafnee yoo waa cabsinee gaafa guddatellee abbaa kiyyaa as na dhawe jechuu ka beeku. Bismillaahi kolkoloo. Masii galee hin horin yoo ijoollee guddisuu hin dandeenye numa horiin ofirraa dhiisi. Hanga godaannisa kana abbaa kiyyaa gaafa ijoollee as na dhawe hanga jirutti akkana godhuun bareedaa miti. Asii galee kuni waan uf eeggannaa jira. Ati immoo hogga san hamtuu yaadne khayruma jedhe booda inni aaree. Yaaba mucaan sun bahee jaa boodarra deebi'ee eega waan darbe darbee booda mucaan sun akkam ta'e mee ilaali. Haadhanis yoo Wallahi ufumallee qoma. Atis hoggaa waan jettu uf hin laallattu jetteetuma lolti isiin itti miskiina wallahi masii galee. Miskiinni kun jidduu sanatti hin qabne. Ijoollee akka nama guddaa dhoyta. Uf hin laallattu jetti isinis hanganuma jammeedhaan niin aaree woman ta'ee hin beeku. Abbaadha bada abbaa beeki. Amma namni akkas godhan as keessa hin dhabamu beeku. Namni akkas ta'e amma as keessa jiru shakkaa. Miskiina. Maali abboota beekaa bara abboota akka itti guddisan hin beekaa. Hin beeku namni amma godaannisa akkasii qabu asuma keessa illee jiraachuu mala. Abbaan hundi har'a booda waan akkasirraa qulqullaa'uu barbaachisa. Kanuma kanaan haasawanii waa wal'aanuu, haasawanii rakkoo wal'aanuu beeku. Kijiba dhiisuu. Ijoolleen akkuma kijiba ati itti kijibdu kanatti dhugas beeyti. Dhugas ni beeyti bar maaltu kijiba qofa beeyti siin jedhe. Dhugarratti itti haasawu dhuga gorsus akkasuma beeki yoo gorsan irra wayya ulee sanirra eega nama nama of beeku ta'e ni gorsa. Ganamatti kijibna galgalatti kijibna. Ganama hogga bobba'an hogga ijoolleen iyyiti karameellaan sii fida shokolaattan sii fida habaabiin sii fida maarroon sii fida. Tarrisiifne bar takkumallee keessaa kijibanii wayyaame tarree taakka lama sadii afuriin geessee bobbaate. Hoggaa ati dhufte mucaan hin daganne ati immoo ni kijibde hoggasuu fidullee niyyaan qabdu ammas. Mucaan eeguu jira guyyaa kana guutuu. Hoggaa dhufte mee wanni sun baaba ammas kijiba lamaanii fiduu qabda. Akkana ta'eetiin bara akkana ta'e kijiba kijibaan wallaante. Ammas rakkumaa bartunis kijiba kijiba irra hidhaate. Akkana ta'eetiin bara akkas ta'e dagadhee marroo ta'e hin daganne duraanuu niyyanne. Sanirra hin fidu. Yoo iyyees deemi taa'i adaba kee godhe hin fidu. Yoo fiduu hin finne hin fidu. Yoo kaan ammoo yoo argadhe ni fida. Kanuma kanaami. Maal yoo kana jedhan maaltu bada? Mal badala kijibdurra haati guyyatti hoggu 50. Kijibde haati. Maarroo bira gadi shokolaata illee si hoggaan dhufu maarroo illee muuzas ni fida. Maarroo sin fida. Haatinis akkasuma. Hin kijibinaa. Mucaan kijiba kanaan guddata. Wamaati arra irra dalayde ilmoo isa irra dalaga gaafa guddatu. Kijibni ni dhaala. Waan baratanirra waan dhaalanii hamaa beeku. Waan barate namni dhiisuu danda'a. Waan dhaale immoo dhiisuu hin danda'u. Itti kijibdee guddiste, itti kijibee guddise. Tumtee guddifte, tumee guddise. Barakaasaa abbaan kiyyas ni tume, tumuun qabaa. Kanuma kalaame. Sokkisiisuu qaba. Haateenii sokkitee mi innis tasaa sokkisiisuu qaba. Dhiirummaan akkas. Dhiirummaan abbaan kiyya itti bule sanitti hin bulaa jedhe innis. Amma galee. Dogoggora kana keessaa bahuu qaban inni. Asii galee odoo seerri tumamee dirqiin ijoollee dha'uun mamnuu hajuu odoo tumamne biyya sanatti dura buunee akka shari'aan nuun jettetti yoo deemne seerillee nu dhaqqabu beeku. Masii galaa ijoollee godaan isa umritti irraa fayyuu hin dandeenye rakkoo hawaasaa hanga taatutti gariin ijoollee magaalaa teenya qub tokko dhaabde tana mee guyyaa tokko itti siqii gaafadhu maaltu biyyaa si fide jiru gariin ka uleen abbaa ariitee jiran. Mee amiin maal jenaan dila ijoolluma amma tuunis waa kadhattu tuunis ala ciiftu kana mee gaafadhu dhibbatti nama hanga tokko gara jabeenya abbaatu manarraa ari'e. Gaafadhu na kijibsiisa. Maaliif irraa baqatta gaafadhu itti siqi. Eessaa dhuftan maaliif dhufte wallaahi abbaa kiyya tokko ofirraa dadhabee tuman garuma cabxee naaf jaal kan gurraacha badee kajuu yoo ati arguu baate anaatu kijiba. Deemee maal ta'e kun amma rakkoo nama tokko bira dabree rakkoo hawaasaa ta'e ijoolleen sun rakkoo ta'a. Rakkoo hawaasaa ta wal'aanni isii ulfaatu ulfaatu ta'a. Kana ofirraa eegan jedhan. Ijoolleen ammas akkasitti xixiinsa sanii fi ulee fi haala kana keessa guddattee ijoollee sodaattuu yaada tokko hin qabne tammoo tasgabbii hin qabne ijoollee akkasii taatee guddatte. Akkamitti hawaasa ganallee hawaasa waa gooti ijoolleen akkasii. Baarayni amala isaati, sodaan amala isaati, tasgabbii dhabuun amala isaa ta'e ulee nama uume. Oofaa fi lolli kun bada saricha bada maarroo lolli kun guyyuu haala hamaa keessa nama galche. Rabbumaa jecha guddanne malee namni garii wallaahi islaanii waan guddatu beeke akka waan isarra dalagame yoo laala. Nasii galee maanaan isaa dhufee akkas akkas ni dubbata waan akkasii hin dubbatu. Isa mucaan kun duruu baalagummaan tun asheettee fi duruu firii isii nyaatee kun. Yaa ergamaa Rabbi zinaa dalaguu fedha hayyama naa godhaa jedhe. Siin dhumanne amma asitti. Namni masgiidatu si dhiisa. Ilaa hanga kanaa sheeka daffartee waan baalagee barte san dhuftee asitti sheeka irratti haasoo yoo jedhan gurra kana si qabanii ala san si buusanii beeku. Akkasii bara. Mee as dhihaadhu jedhaniin isaan. Hogga namtichi jecha kana jee mee udnu minnii jedhani mee as siqi jedhaniin abbaan. Duruu bakki inni jiru galeef ture. Nama nama guddisuu beeku. Bakki mucaan kun irra jiru sadarkaan mucaan kun irra jiru duruu galeef ture. Gaafuma inni gaafatan mee as siqi jedhaniin natti dhiyaadhu jedhaniin. Biratti dhiyaate hanga harkaan tuqan takka. Mee zinaa kana sii hayyamuu dura haadha teetitti yoo zinaa godhan ni feetaa jedhan. Bey magan jee duba haadha tee akkamitti jecha kana namni akkamitti jechuun jechinuu ni ulfaataa bee. Haadha tiyya moo laa jee bar no jee bar. Mee miskiina mucaa. Hayya obboleettii teetitti yoo dalagan yoo no haboo fi adaadaa ta'e yoo no. Ayi akkas taate. Duuba namni ati irratti badii dalaguu deemtu kun takkaa haadha namaati, takkaa intala namaati, takkaa haboo namaati. Namni hundi akkuma ati jibbitu sanitti jibba nama fiiti fi akkamii jedhanii ni rifate. Qoma isaa tana harkaan qabanii yaa Rabbi isa si haa xaaharsu jedhaniini harka qomarra kaayatan achuma qulqullaa'u. Aduu san booda waan sana ittiin deebi'an. Akkasi wal'aanan. Rakkoo san keessaa haasawa kanaan baasan jechuun lolaanii miti. Yoo amma yeroo san takka lolameen takka wanni tokko jedhame halli minnaa jeetuma warri dirrawaa halli safaaxaa eenyu irratti godhan jee hulaa saniin uf dhawa kutee beeku. Kutee beeku. As siqi jedhanii ni barisaan mee as dhihaadhu jedhanii harka qomarra kaa'anii Rabbi si haa xaaharu jedhanii aduu san booda mucaan sun waan sanitti hin deebine. Gorsaan wal'aanan moo amma lolaan wal'aanan. Gorsa uleen jirti lolli jira. Namni ruuhiin namaa akkuma lola kanaan ati itti haajamtu ruuhiin namaa nama karaa nagayaatiin itti dhufe dhageessi ruuhiin gariin ta dhugumaan duute yoo ta'e malee. Hogga san irra qaanfattillee hogga san irra rakkattillee. Hogga san tawbaan irra qotaa jechuun bar karaa inni inuu san irra beekawu bar. Lola santu irra taya san beekawu bar inni. Hogga gama lolaa deemte karuma inni fedhu dhuftee fi bara. Sareen isii gama sharaa kan akkanatti lafee fuunfataa kara sharaa achi deemtu tokko duuban dhufee sar jeen jee. Gama an jaaladhu na ariite jetteetu utaaltee sharaa walakkaa buute jedhee miskiin. Amma sii galee. Duraanuu karaa seentuun dhabdee lafee namni daddarbe sana fuunfataa sharaa jala geesse. Sar jeen duuba. Karaa na jaaladhu na ariite jettee sharaa keessa buute jedhe. Namtichi kun amma yoo lolaniin tana barbaada wuli. Hoo sheekotiin oofaa namarra babaabde abazzaatee jirti jeetuma hulaan baya akkasiimi akkuma lolatti ati amantu tolli irra qalbii nama qaba fabimaa rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghaliidha alqalbi lanfaddu min hawlik akkas jedhanii waan uleen nama hin fayyadne gorsi nama ni fayyadaa jedhan dirqin akki jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam rabbiin waan biirxee irratti namaan kennine tola irratti namaa kenne waan karaa biirxee dirqiin deemte siin kennine karaa nagayaa hogga deemte sii kenna rabbiin jedhan laafintiin tun ta rabbiiti laaffisaa jedhan Aishaan radiyallahu anhaa qaalat maa daraba Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an nabiin takkaa harka isaaniitiin waan takka hin dhoyne jette qaxxu jette wahuma takka harka fiiti dubartillee hin dhoyne haadimallee hin dhoyne wahuma takka walaa daabbata yoo karaa rabbitti duula deeman malee takkaa waa dhawanii hin beekan jedhe kana hoogganaan duniyaadhaa Kana ka hin dhawinaa, ilmaan hin dhawinaa, nama hin dhawinaa yoo je'ellee irraa fakkaatu nabii keenya sallallahu alaihi wasallam. Takkaa ufiif waan kana hin goone duuba. Akkana jedhaniin warri akkana dalaguu danda'u warra ulul azmi jedhanii nama sabrii qabu nama dhugaan aara fi liqimsuu danda'eetu haala isaanii kana argatuu danda'a. Jabeenyi humnaa miti. Laysa shadiidu bisur'a. Innama shadiidu alladhii yamliku nafsahu inda al-ghadab jedhanii. Nama jabaa jechuun waa nama nama kuffisu, humnaan nama kuffisu, ka xuunchaa qabu jechuudhaa miti. Nama jabaa jechuun nama hogga dallanee aara isaa qabatuu danda'uu jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aara isaa qabatuu danda'u. Akka waliigalatti nama dhawuun dhawiinsi kun qaa'idaa qaba jedha ulaagaa qaba jedha dhawiinsa irrattuu waliin gallee beeku dhawiinsi yoo ka jiraatullee ta'a ulaagaa qaba jedha hanga kana dhaggeeffadhu ijoollee amata 10 gaditti ni hun dhawan amata 10 olitti salaata irratti dhawaan jee salaata sunu daa'ima xixiqqaa kana wanni uleen an fariirsan barbaachisaa mii jedhanii Wanni tunuu amrii salaatati ka nabiin amata 10tti irra dhawaa jedhu sun waa'ee salaatati. Waan salaataa gadii waan jiruudhaa, waan adabaa, waan haalaa fi amalaa ijoollee amata 10 gaditti niwuun dhawanii numa gorsita haga dandame malee uleen hin dhawanii taakka jedhu. Ka lamaanii uleen ati dhooytu tun waa xiqqoo ta'u yoo adabbillee taate harka baasee kootu ijoolleen jedhaniituma akkana godhan san. Adabbii xiqqoo tahuu qabda akkuma soogiddi nyaataaf barbaachisu jechuudha. Sooginni soogiddi hanga humna isatti yoo nyaatatti godhan nyaata mi'eessa. Yoo irra dabre yoo nyaata fokkisa jechuudha. Nyaata sun matumaanuu bade jechuudha. Ati silaa wanni itti soogidda itti gooteef balleessuufi miti. Tolchuuf itti goote soogiddaa itti guddate. Maal ta'e nyaanni ni bade jechuudha. Hanguma namni soogidda fayyadatu adabbii ijoollee irraa hangasii xiqqeessa. Hanguma soogidda xiqqaasa yoo haa ta'ullee taate akkas goona. Yoon kaan ijoolleen amala godhattii waan sana. Dhawiinsa kana amala godhattee waan sodaattu dhabdii gana. Waan feete sodaattu ulee yoo fagaatte anuma dhaawame waan jiru. Maal fida yoo fagaate anuma dhawa tana barree jirra qaamni nu baree jeetuma qaama si kennee ihin leentu osoo dhaggeeffate fixattee siin jaa afaaniin hin dubbatin malee garaa keessatti fixattee jaa. Hoggaa ati ulee irraa dhaabde inni bakka sanitti dhaqabe bakka qotaa bakka sanitti deebi'ee kissi wal jedhe huna waan fidduu si laala jechuudha. Borus numa dhooyta harkis hin dhukkubu akkam goota. Akkas osoo hin taane ammuma soogidda fayyadatan takka jedhan. Laa yujladu fawqa ashari jaldaatin akkana jedhan 10 ol alangee xiilaa 10 ol naman dhawan yoo haddii taate malee jedhan haddii qazfii haddii zinaa hoggu 100 dhawaa dargaggeessa badii dalage dargaggeettii hoggu 100 dhawaa jedha nama zinaadhaan nama arrabse haragaa hin qabne hoggu 80 dhawaa jedha waan san hin tahin yakkumaa fi maqaa adabbiitiin xiilaa 10 ol nama dhawuun dhoorkaa jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Aqsaan 10 jee nama guddaa beeku kun. Ijoollee miti bar kun. Nama guddaa abbaa fedhe. Manguddoo ganda keessaa gizee garii damiinanis nama numan garafani. Nama garafanii bara zamana tokko hidhaniituma garafan kaan sayiliitti yaamanii kaan hidhaan hidhanii horii irraa qalanii waluma garafan. Garafuun amalumaa beeku. Waluma garafa namni. Miskiina. Gama galee. Halangee 10 ol akka hin dhooyne garafaan kun eenyu nama ballaqee gurguddaa dhabaanaa beeka. Dargaggeessa yoo ta'e xiilaa 10 ol dha'uun qabdu. Daa'ima ni hin dhooytu yoo salaata irratti taate malee. Gorsi hin barree akkam goona haala kana. Mokkori. Mokkori. Asii galee. Umar bin Abdul Aziz barreessanii waraqaa facaasanii dhawiinsa sadii nama ijoollee qaraasu dhawiinsa sadii ol ijoollee akka hin dhoyne jedha. Sodaa ijoolleetti uuma wanni kun jedha. Adabumaa jecha mucaa tokko qafa kottu harka bas jedhanii akka ustaazni garaa namaa laafu ustaaz Umar faan garaa namaa laafu itti nama ustaazni gariin hamaa beeku. Hiixatee ilmoo namaa dha'uu ilmoon ilmoon dhaltee hin qabdu ati haati achitti fooxaa mudhiitti hidhattee si dhufte achitti masii galee matarraa fuutee asii hidhattee rakkoo biroo ofitti bante. Ijoollee gara laafaaf namni ijoolleen tanam tokkooti miimmas ijoollee kun garaa laafan ofii qofaan daa'imni hundi namni daa'imaaf garaa laafuu qaba. Man lam yarham sagiirana wa yuwaqqir kabiirana falaysa minnaa jedhanii beeku. Namni daa'ima keenyaaf rahmata hin godhin guddaa keenya hin kabajin nama keenyaa miti jedhanii ni beeku sallallahu alaihi wasallam. Daa'ima hunda rahmata keessaa namni rahmata namaa godhu akka ustaazaan jiru beeku. Ijoollee haadhaa fi abbaanuu amala wallaalantu achi fidan haa. Birciqqoo cabsee manaa fixee gandi waan bishaanii dhugu dhabe. Kana ustaaza bira fidan. Mee akkam abbaa isaa godha ustaazi. Mucaa amma manatti yoo gale qalasa bishaanii dhuguu hin qabne cabsee fixee. Kana ustaaza fidan qabanii hee ustaaza jedhanii itti kennan. Haya mee akkam godhan. Rabbi sabrii isaa haa kennu nama ustaaza ta'e kun galata illee hin qabu beeku ustaazni. Galata illee hin qabu subhaanallah waan akka ustaaza galata hin qabne liqambaruma gabareeti galanni hin jiru beeku. Liqambar gabaree fayyuma ooyiruun duubaa gaffooyti malee galatoomi namni ijoollee hin jiru. Annin beekaa beeka waan hin beeku seemu jira. Ustaazni nama rabbi rahmata godhee galatoomi namni takkaa ustaaza hin jedhu. Mee guyyaa tokko jira dhawatti galatoomaa haa jennu ustaazan mee mee yeroo kam goona waan kana. Ustaazan muraasa walitti qabnee badhaasa xixiqqaa tokko kenninee fi galatoomaa guyyaa jennu nu feesa. Dhugaan siin jaa beeku. Mee naa qabadhu waan kana mee. Moo namni jajjabaan hin jiru as keessa. Isinirra namni jabaan jira. Qabaa waan kana ajandaa godhaa mee. Irra daleenya. Guyyaa 10 kana keessatti yoo nuu milkaa'e maashaallah. Yoo har'a milkaa'e illee guyyaa tokko milkaa'a. Guyyaa galateeffannaa ustaazaa barbaachisa Dire Dhawaa keessatti. Biyyi ustaazni irraa eegalame Dire Dhawaa fi Hararii beeku. Ustaazni biyyi ni hin beektu ustaaza jechuu beeka. Amma wal dachii rabbii wal ga'ee sheekha muftiinis ustaazuma jaa warri baddaa kun. Ustaaza nuti ka jennu sheekhanii mi bar nama ijoollee qaraayisu. Barsiisaa ijoolleetiin barsiisaa islaamaa ammas ka madrasaa islaamaa barsiisuun ustaaza jenne malee sheekha gurguddaa akka sheekh Adam Tulatiin ustaaza jenna. Ni jedhanii? Hin jedhan. Ustaazni beekamaa ka madrasaa qaraayisu jechuudha. Guyyaa galatoomaa ustaazaa kun akkam isiniif fakkaata raayyiin bulchaa biraa jiraatu qaba wanni kun. Wallaahi guyyaa tokko galatoomaa ustaazan jechuun barbaada. Eenyu isin guddise nama dina tattaa'u kana ustaazumaa biyya kiyya. Galata hin qabu. Haati mudhii hidhattee itti dheeyte jetti. Tumiif sitti ergine. Fooxaa bar asirratti uffatan asii hiiki. Amma si galee ijoollee cafaqiif sitti finne jetteen dhufte. Firra akkanuma jeetu maatii mi baraa xiqqishoo. Wallaahi ustaazni sheekh badhaafamu qaba. Abbarrallee namni galata qabu ustaaza. Galatoomi ustaaza guyyaan jennu jiraachuu qabaan akka jira dhawate. Maal jettan maa ustaaz? Of sodaattan hin sodaatinaa. Karooruma keessan malee isin hafiixa baasu rabbi. Namni jajjabaan as keessa walitti chijaa galgala wal mari'adha. Karoora kaaya. Galatoomaa maa ifxaara tokko illee hin taane. Ustaazan wayillee hin kenniniif bakka takka fursiifnee galatoomaa jechuun danda'u. Dhugumaa beeku. Dhuga galata qaba. Galanni isaanii galata laafaa. Warri ulul azmi ilmaan namarratti marxifate isaan kana. Dhawiinsi ustaaza illeen ustaaza garaa namaa laafu. Kottu harka baasi jedhee. Godhaniituma dhiisan. Nan dhiisu jechuma agarsiisuufi malee miidhuufi mi beeku ustaazni. Amma si galee halangee ol ol ijoolleen dhawanii jedhan. Ijoollee dhawiinsa sadii akka irratti walitti hin qabne jedhu Umar bin Abdul Aziz barreesse zamana isaa sana. Barsiisan ijoolleedha yeroo sadii akka ijoolleen dhooyi godhanii barnoota godhanii ergan. Shureyh ilqaadiin akkana jedhe. Ra'yii isatti allaa yudraba sabiyyu ijoolleen ak daa'imni akka hin dhawamne yeroo sadii ol jedhe. Jibriil gaafa nabitti dhufe san sallallahu alaihi wasallam quraana barsiis gaara hiraa akhiratti quraana itti fide san na qabee na hudhee ganna dhiisee na hudhee ganna dhiisee hoggu sadii na hudhee san booda iqraa jee ni bara. Yoo adabbilleen jiraatte hoggu sadii sanii ol akka hin dabarre. Bas harka. Haguma kana. Kunilleen zamana gariitti hin dalagu. Zamana gariitti wanni ulee jedhan xumuramaa deemu jirti. Gizeen baradhaa dura bu'aa. Akkamitti ilmaan guddifnaa gizeen baradhaa. Uleen wanni biyya biroo jiru sun asis nu dhufa. Seera ta'ee tumama guyyaa tokko. Namni ijoolleedha akkana godhe yaa wayila'u guyyaa tokko. Ni sodaatamaa beeku. Dura buunee shari'aa teenya yoo qabanne nuti warra nagayaa taana. Yoo hin kaan maatiin maatii harbii taati beeku. Guyyaa mucatti telefoona kennan yoo akkana si godhan dawwali jedhaniin sii dhumatte jedhaniin. Lakkoofsa kophaa ka addaa poolisni Alo, ani jiraachuu dadhabe, warri keenya na hiraarse, guyyuun hin tumama, mirga hin qabu, TV ilaaluu irratti hin dhiisan, geema nan laalu, ani rakkoo keessan jira. Makiina yoo namni wal rasaasa wal dhaye hin dhufu, ammuma pii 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 ni rifattaa ati hangi kun wanni kun dilli manuma kiyyaaf dhufe jechuudha. Amma si galee akkasii beek hin dogoggorin. Billiciin isiin biyyuu laal biibiin piip dachii tana ciroo gajaan. Ati duniyaan jira moo akhiran jira illee hin beektu. Mucaa san yoo fedhan oduu ati gartuu lat godhanii deemanii oduu ijaan ati keessa dhaabbattee laal. Guyyaa tokko wanni akkasii oduu as hin dhufne adaba islaama irratti deebinee duraanuu waan uf danda'e qabna nuti. Jeeqamni maatii sun odoo nu mudanne bifa kanaan deemuu barbaachisa. Dhawinsi akkana ta'uu qaba. Dhawinsa jaldi hogga jedhama garafuu hogga jedhan haldhuma tana malee hattaa ta haddii sunuu tanummaan haddii shari'aa sun ta adabbii shari'aan hoggu dhibba nama dhawan 80 dhawan sunuu dhawinsa haldhooti malee halafee cabsuu jaldi.